Wangeela gooftaa keenyaa Yesuus Kristos isa qulqulluu isa Maatiyoos caafe. Wangeela Maatiyoos boqonnaa tokko. Toorri hidda dhaloota Yesuus Kristos sanyii Daawit sanyii Abrahaam isa kana. Abrahaam Yisihaaqin dhalche. Yisihaaq Yaaqoobin dhalche. Yaaqoob Yihudaaf obboloota Yihudaa dhalche. Yihudaan Taamaar irraa Faaresiif Zaaraa dhalche. Faares Hesroomin dhalche. Hesroom Aaraamin dhalche. Aaraam Amnaadaabin dhalche. Amnaadaab Naahasoonin dhalche. Naahasoon Salmoonin dhalche. Salmoon Rahaab irraa Bo'aazin dhalche. Bo'aaz Ruut irraa Yoobeedin dhalche. Yoobeed Iseeyin dhalche. Iseey Daawit mooticha dhalche. Daawit haadha manaa Uuriyaa irraa Solomoonin dhalche. Solomoon Rehoobi'aamin dhalche. Rehoobi'aam Abiyaa dhalche. Abiyaan Asaafin dhalche. Asaaf Yooshaafaaxin dhalche. Yooshaafaax Yooraamin dhalche. Yooraam Ooziyaasin dhalche. Ooziyaas Yo'aataamin dhalche. Yo'aataam Akaazin dhalche. Akaaz Hisqiyaasin dhalche. Hisqiyaas Minaasee dhalche. Minaaseen Amoosin dhalche. Amoos Yoosiyaasin dhalche. Yoosiyaas bara sabni Israa'el biyya Baabiloonitti booji'amanitti Yekooniyaasii fi obboloota Yekooniyaas dhalche. Sabni Israa'el biyya Baabiloonitti erga booji'amanii booddee Yekooniyaas Salaati'eelin dhalche. Salaati'eel Zerubaabeelin dhalche. Zerubaabeel Abiyuudin dhalche. Abiyuud Eliyaaqiimin dhalche. Eliyaaqiim Azoorin dhalche. Azoor Zaadooqin dhalche. Zaadooq Akiimin dhalche. Akiim Eliyuudin dhalche. Eliyuud Eliyaazaarin dhalche. Eliyaazaar Maattaanin dhalche. Maattaan Yaaqoobin dhalche. Yaaqoob Yooseefin dhalche. Yooseef kun kaadhima Maariyaam, isheen immoo Yesuusiin isa Kristoosicha jedhamee moggaafame deesse. Dhaloonni kun hundinuu Abrahaamii hamma Daawititti dhaloota 14, Daawitii hamma bara sabni Israa'el biyya Baabiloonitti booji'amanitti dhaloota 14, bara biyya Baabiloonitti booji'amanii hamma Kristoositti dhaloota 14 turan. Dhalachuun Yesuus Kristos akka kanatti fufee jiru ture. Maariyaam haati isaa Yooseefiif kaadhimamtee turte. Isheen Yooseefii wajjin utuu wal bira hin ga'in hafuura qulqulluudhaan ulfooftee argamte. Yooseef inni ishee kaadhimates nama jireenya qajeelaa jiraatu waan tureef dhoksaatti ishee dhiisuudhaaf murtoo godhe malee imata duratti ishee yeellaasisuu hin barbaanne. Utuu Yooseef kana yaadaa jiruu kunoo ergamaan Gooftaa abjuutti itti mul'atee, "Yaa Yooseef ilma Daawit, Maariyaam kaadhimni kee hafuura qulqulluudhaan waan ulfoofteef ishee of biratti fudhachuu hin sodaatin. Isheen ilma hin deessii, atis maqaa isaa Yesuus jettee hin moggaafta. Inni ofii isaatii saba isaa cubbuu isaaniitti isaan hin fayyisa." Jedheen. Kun hundinuu inni Waaqayyo Gooftaan afaan raajichaatiin dubbate akka raawwatamuuf ta'e. Innoo, "Kunoo durbin ulfoofti ilma sin deessi, maqaa isaas Amaanu'el jedhaniin moggaasu" jedhe. Amaanu'el jechuun Waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Yooseef hirribaa dammaqee akkuma ergamaan Gooftaa isa abboometti kaadhima isaa of biratti hin fudhate. Haa ta'u iyyuu malee inni hamma isheen ilma ishee deessutti ishee hin barre. Mucicha immoo Yesuus jedhee hin moggaase. Maatiyoos boqonnaa 2. Bara mooticha Heroodisitti Yesuus mandara Beetlihem kutaa biyya Yihudaatti yommuu dhalate, kunoo namoonni ogeeyyiin urjii lakkaa'an tokko ba'a biiftuutii gara Yerusaalem dhufan. Isaan, "Inni mootii Yihudootaa ta'ee dhalate eessa jira? Nuyi urjii isaa ba'a biiftuutti arginee isaaf sagaduu dhufneerroo?" jedhanii iyyaafatan. Heroodis mootichi kana dhaga'ee irraafame. Yerusaalem guutuunis isaa wajjin irraafame. Yommus inni luboota warra angafootaa fi barsiisota seeraa saba Yihudootaa keessaa walitti qabee Masiihin eessatti dhalachuuf akka jiru isaan gaafate. Isaan immoo, "Mandaraa Beetlihem kutaa Yihudaa keessatti ni dhalata. Raadichaan caafamee, 'Ati yaa Beetlihem ishee biyya Yihudaa keessaa, ati mandarota gurguddoota Yihudaa hundumaarra hin xinnaattu. Si keessaa kan mo'u tokko
sabako Israelin kan bulchu niba kan jedu jira jedan ergasi Herodis jarren oge sota ofittuame yero urjichi ittimulate isan raubate imbare jaran immo akati wae muchicha ubadda qora anis dake akkan sagadu fitti akuma argattanin immo anatthima jede Betelehemit isan ergi kanaf jarwan motichi jede erga dagaani bodde karasani rabuan kunos urjin isan baabiftutti argani turan hamma iddo muchichi ture sanarra gaye abbatutti isan durana deme jarri urjiche yemmu argan gammachu sonan guddan gammadan manatti litanis muchicha haada sa mariami wajjin argatani lafatti gadi gombifamani isaf sagadan qorti isanis banani warqe itana fi kumbi harka fuda kennanif gara Herodisit akka hindebinef abjutwan ajajamanif karabiratin gara biya saniti debi udaf sokkan erga jarri biya saniti sokkani mo kuno ergaman gofta tokko abjutti Yosefitti mulate kai mujicha fi hada isa fudduti biya Gibtitti bakaddu Herodis mujicha ajjeso daf wan barbadu hamma ani sitti himutti ajjotu ittinjet Yosef yamuskae mujicha hada sas fudate halkanin biya Gibtittin sokke hamma yero Herodis duettis ajjumature kun waan waqayyo gooftaan afarra jechaatin ani biya Gibxi ilmako waame jedhe dubbate haraawwatamuuf ta'e warri ogeessonni sun akka sagowwomsan yemmuu hubate Herodis baay'ee aare akka yericha isa warra ogeessota sanarraa gaafatee bareettis Beetelihemii fi naannoo ishee hundumaa keessaa ijoollee dhiiraa waggaa lama guutan yookiis isaa gadi kan ta'an hundumaa akka ajjeesaniif namoota in erge kanaanis dubbiin raajicha Ermiyaasiin dubbatame raawwatame innis sagaleen raamaatti dhaga'ame sagalee boo'ichaa fi wawwaannaa ture raahel ijoollee isheetiif boossee isaan waan hin jirreef jajjabaachuu didde isa jedhuudha yeroo Herodis du'etti garuu ergamaan gooftaa tokko biyya Gibxitti abjuutti Yoosefitti mul'ate warri lubbuu mucichaa barbaadan du'aniiruuti ka'i mucichaa fi haadha isaa fudhadhuuti biyya Israa'el dhaqe ittiin jedhe kanarratti inni ka'ee mucichaaf haadha isaa fudhatee gara biyya Israa'elin dhaqe Arkelaawos qoodabbaasaa Herodis Yihudaa irratti mo'uusaa waan dhaga'eef garuu Yoosef achi dhaquun sodaate abjuudhaanis gorfamee gara kutaa biyya Galiilaatti hin sokke achis dhaqee raajonni waa'ee Yesuusiif inni naadricha in jedhama jedhanii kan dubbatan akka raawwatamuuf mandara Naazireet jedhamtu tokko keessa jiraate. Maatiyoos boqonnaa 3 bara sanatti Yohannis cuuphaan sabatti mul'atee lafa onaa biyya Yihudaatti labsee mootummaan waaqaa dhiyaateeraatii yaada garaa keessan eeggadhadhaa jedhe Isaayyaas raajichi sagaleen lafa onaa keessaa in iyya dhaga'aa dhaggeeffadhaa gooftichaaf karaa tolchaatii haraa daandii inni irra adeemus qajeelchaa yommuu jedhe waa'ee namicha kanaaf dubbate Yohannis uffata rifeensa gaalaa irraa dhaame uffate mudhii isaas teephaan hidhate nyaanni isaa immoo hawwaannisaaf damma moggaa ture yeroo sanatti warri Yerusaalem jiraatan warri Yihudaa warri kutaa biyya naannaa Yordaanos jiraatan hundinuu lafa Yohannis cuuphaan jirutti ba'an isaan kun cubbuu isaanii himachaa laga Yordaanositti isa of hin cuubsisu turan Yohannis garuu Fariisotaaf saduuqota keessaa namoonni baay'een cuuphamuudhaaf gara isaa dhufuu isaanii yemmuu arge isin ijoollee marrataa nana eekkamsa isinitti dhufuuf jiru jala akka baataniif eenyutu isin yaadachiise ammas yaada garaa keessan eeggadarachuun keessan ija gaarii haa godhatu abbaan keenya Abrahaamidha jettaniin kan galtan isinitti hin fakkaatin Waaqayyo dhagoota kanatti Abrahaamiif ijoollee kaasuu akka danda'u isinitti nan hima ammuma iyyuu qottoon hidda mukaa hundumaa irra ka'amee jira mukti ija gaarii hin godhanne hundinuu muramee ibiddatti naqama jedhee gorse Yohannisis itti fufee yaada garaa keessan eeggadarachuu keessaniif bishaan hin isin cuupha
Inni ana booddee dhufu garuu ana irran jabaata. Anis kophee miila isaatiilee baachuudhaaf nama ta'u miti. Inni hafuura qulqulluudhaaf ibiddaan isinin cuuba. Oobdii isaa keessatti midhaan kan ittiin qulleessu afarsaa of harkaa qaba. Midhaan isa qulleeffames gombisaa isaatti in sassaaba. Habaqii isaa garuu ibidda hin dhaamneen hin guba. Jedheen Yesuus yommus Yohannis cuuphaan akka isa cuuphuuf Galiilaadhaa Yordaanositti isa bira dhufe. Yohannis garuu siin cuubamuun anaaf barbaachisa, ati immoo cuubamuuf gara koo dhufta jedhee jabeessee isa ittise. Yesuus garuu deebisee Waaqayyo duratti waan qajeelaa ta'e hundumaa akkasitti raawwachuun waan nuuf ta'uuf amma ana ittisuu dhiisi jedheen. Kanarratti Yohannis isa ittisuu dhiise. Yesuus cuuphamee bishaanicha keessaa akkuma ba'een kunoo bantiiwwan Waaqaa hundinuu isaaf banaman. Achumaanis hafuurri Waaqayyoo akka gugeetti gad dhufee isa irra bu'uu isaa hin arge. Kunoo sagaleen immoo inni kun ilma gosa jaallatamaadha, gammachuun kos isatti raawwatama jedhee Waaqa irraan dubbate. Maatiyoos boqonnaa 4. Ergasii Yesuus seexanaan qoramuudhaaf hafuura qulqulluudhaan gara lafa onaatti geeffame. Inni guyyaa 40 halkan 40 erga soomee booddee beela'e. Yommus inni isa qoru dhufee ati dhugumaan ilma Waaqayyoo taate, dhagoonni kun guddina akka ta'aniif abboona ittiin jedhe. Yesuus garuu deebisee caaffata qulqullaa keessatti namni nyaata duwwaadhaan hin jiraatu, dubbii afaan Waaqayyoo keessaa ba'u hundumaan malee kan jedhu caafameera jedhe. Seexanni immoo gara mandara qulqullaa'aatti isa geessee fittee guutuu mana qulqullummaa irras dhaabbachiisee ati dhugumaan ilma Waaqayyoo yoo taate kana irraa gad of darbadhu. Inni erga moota isaasiif hin abbooma, miilli kee dhagaatti akka hin bunettis isaan harka isaanii irratti hin baatu kan jedhu caafameera ittiin jedhe. Yesuus garuu Waaqayyoo kee goofticha garmalee hin eeggatin kan jedhus immoo caafameera ittiin jedhe. Ammas immoo seexanni gaara dheeraa tokkotti ol isa baasee mootummoota biyya lafaa hundumaa ulfina isaaniis itti agarsiisee lafoo dhooftenaaf sagadde, isa kana hundumaa siif nan kenna jedheen. Yommus Yesuus immoo seexanana, argaa koo duraa turi, Waaqayyo kee gooftichaaf jilbeenfattee sagadi, isa duwwaafis hojjedhu kan jedhu caafameera jedheen. Ergasii seexanni isa dhiisee ergamoonni Waaqayyoos dhufanii isaaf hin ergaman. Yohannis mana hidhaatti dabarfamee kennamuu isaa dhaga'ee Yesuus gara Galiilaatti hin sokke. Naazireetiinis dhiisee gara kutaa biyya Zebuluuniif Niftaalem dhaqee Qifirnaahomi mandara bishaan qarqaraa keessa jiraata. Kunis Isaayyaas raajichaan kan dubbatame akka raawwatamuuf. Biyyi Zebuloon, biyyi Niftaalem, gaarri galaanaa, Yordaanos gamni, Galiilaan inni kan warra saba Waaqayyoo hin ta'inii ulfina hin argatu, sabni dukkina keessa jiraate ifa guddaa isaa arge, warra gooftummaa du'aa fi gaaddidduu du'aa jala jiraataniifis ifni hin ba'e jedhe. Yeroo sanaa jalqabee Yesuus mootummaan Waaqaa waan dhiyaateef yaada garaa keessanii gaddaradhaa jedhee labsuutti ka'e. Yesuus ciisa bishaan Galiilaa bukkee utuu deddeebi'uu obbolaa lamaan Simoon isa Phexros jedhamuu fi Indiriyaas obboleessa isaa kiyyoo isaanii bishaanitti darbachuutti jiruuyyuu argee isaan qurxummii qabduu turan. Yesuusis na duukaa bu'aa, anis nama kan walitti qabdan isin nan godha isaaniin jedhe. Achumaan isaan kiyyoota isaanii achitti dhiisanii isa duukaa bu'an. Inni achi adeemee obbolaa kan biraa lama Yaaqoobii fi Yohannisin ilmaan Zabdiyoos abbaa isaanii Zabdiyoosii wajjin bidiruu isaanii keessatti kiyyoota isaanii utuu tottolfatanii argee isaanii waame. Achumaanis bidiruu isaanii abbaa isaaniis dhiisanii isa duukaa bu'an. Yesuusis guutummaa Galiilaa keessa naanna'ee manneen sagadaa isaanii keessatti barsiisaa, wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabaa, namootas dhukkubaaf dhibee hundumaatti fayyisaa ture. Oduun isaas Sooriyaa hundumaatti dhaga'ame. Yommus namoonni dhukkubsattoota isaanii warra dhukkuba garagaraatiin waraan isaanis dhiphatan, warra hafuurri hamaan itti gale, dhukkuba nama kuffisus kan qaban, dhagni isaanii gartokko kan du'es hundumaa gara isaatti fidan. Innis isaan hin fayyise.
kanarratti tuuti sonan guddan kutaabiyya galiilaati mandarota kurnanii yerusaalemii kutaabiyya yihudaati yordaanos gamaas isa duukaa bu'an. Maatiyoos boqonnaa shan. Yesuus namoota baay'ee san argee gaaratti ol ba'e. Erga inni taa'ees bartoonni isaa gara isaatti walitti qabaman. Inni barsiisuma kanaan afaan isaa saaqqate. Karaa hafuuraatti hiyyeessota warri ta'an haa gammadan. Mootummaan Waaqaa kan isaaniiti. Warri garaan isaanii gadde haa gammadan. Isaan jajjabina hin argatu. Warri garraamiin haa gammadan. Isaanii biyya isa abdachiifame in argatu. Warri waan qajeelaa akka midhaanii beela'anii akka bishaanii dheebotan haa gammadan. Isaan geessifachuuf jiru. Warri namaaf o'an haa gammadan. Isaan o'a in argatu. Warri yaanni garaa isaanii qullaa'oo haa gammadan. Isaan Waaqayyoon ni argu. Warri nagaa buusan haa gammadan. Isaan ijoollee Waaqayyoo ni jedhamu. Warri qajeelummaadhaaf jedhanii ari'ataman haa gammadan. Mootummaan Waaqaa kan isaaniiti. Anaaf jedhanii namoonni yommuu isin arrabsan, yommuu isin ari'atan, sobaan waan hundumaa yommuu isin irratti dubbatanis gammadaa. Isaan raajota warra isin dura akkasuma ari'achaa turan. Egaa yeroo hundumaa gammadaa, ililchaa. Waaqa irratti gatiin keessan guddaan ta'a. Isaaniin jedhe Yesuus itti fufee, isin soogidda lafaati. Soogiddi garuu mi'aa yoo of keessaa dhabe maaliin deebi'ee mi'eeffama ree? Gadi baafamee gatamee namni irra ejjetee balleessa malee. Hoomaa tokkoofuu waa'ee hin baasu. Isin ifa biyya lafaati. Mandarri tulluu gubbaatti ijaarame dhokachuu hin danda'u. Hoomtinuu ibsaa qabsiisee guuboo jala hin kaa'u. Baattuu ibsaa irra kaa'a malee. Ibsichis mana keessa kan jiran hundumaaf in ibsa. Namoonni hojii keessan isa gaarii arganii, abbaa keessan isa waaqarraaf ulfina akka kennaniif ifni keessan akkuma kanatti namoota duratti haa ifu. Jedheen Yesuus, seeraa fi barsiisa raajotaa diiguudhaaf waanan dhufe hin seena. Ani isaan raawwachuufan dhufe malee diiguudhaaf hin dhufne. Ani dhuguman isinitti hima, hamma Waaqniif lafti badanitti seericha keessaa fidalli xinnaan tokko yookiis gartokkoon fidalaa utuu fiixaan hin bayin hin badu. Kanaafis namni abboommota hundumaarra xinnaatan keessaa tokko diige. Diigamuu isaas namoota barsiisu. Mootummaa Waaqaa keessatti isa hundumaarra xinnaatu in jedhama. Namni abboommota kana eegee barsiisu garuu mootummoota Waaqaa keessatti guddaa in jedhama. Ani isinittan hima, qajeelummaan keessan qajeelummaa warra barsiisota seeraatii fi fariisotaarra guddaa yoo caaluudhaa baate mootummaa Waaqaatti gonkumaa hin galtan. Isaaniin jedhe Yesuus itti fufee, hin ajjeesin. Namni yoo nama ajjeese abboota firdii duratti ittiin faradama jedhamee warra duriitti akka himame dhageessaniittu. Ani garuu isinittan hima, eenyullee obboleessa isaatti yoo dheekkame abboota firdii duratti ittiin faradama. Obboleessa isaatiin doofaa yoo jedhe yaa'ii biyyaa seerratu duratti ittiin faradama. Obboleessa isaatiin raatuu yoo jedhe ibidda qileelatti ittiin faradama. Kennaa aarsaa dhiyeessuudhaa fi iddoo aarsaatti yoo fidde iddoodhuma sanattis akka obboleessa kee waa yakkite yaada isaa miite sitti in yaadatama ta'a. Kennaa aarsaa kee achuma iddoo aarsaa duratti dhiisiitii dhaqii obboleessa keetti dura araarami. Kana booddee deebi'ii kennaa aarsaa kee dhiyeessi. Nama waan ittiin si hadheessu qabu wajjin gara yaa'itti utuu adeemtu dafii isa firoomfadhu. Kanaa achi inni si hadheessu sun abbaa firdiitti si kennata. Abbaan firdii immoo eegduu mana hidhaatti si kenna. Mana hidhaattis in galfamta. Egaa gatii sirra jiru hundumaa ofirraa hamma badduu baaftutti matumaa mana hidhaa sana keessaa akka ati hin baane dhuguman sitti hima. Jedhe Yesuus, hin ejjin jedhamee akka himame dhageessaniittu. Ani garuu isinittan hima, namni ija hawwiitiin dubartii ilaale garaa isaatti isheetti ejjeera. Iji kee mirgaa cubbuu yoo si hojjechiise isa of keessaa baasii gati. Guutummaan dhagna keetii qiliileetti darbatamuu mannaa bu'aa dhagna keetii keessaa tokko dhabuu siif wayya. Harki kee mirgaa
cubuyo si hujat cise, isa ofir ramuri gati. Guutumman agna keti kilile ag umanna, buad agna keti kesa tok abu sifwaya. Jadi, Yesus itu fufe, namni had amana isa basu, caffata ittin ishe basu haken nuf, jad amihima mera, ani garu isin ittan hima, yo ishen ejjite male, namni had amana isa basu, ak ishen ejjitu nikoda. Namni dubarti gadi ifam tefurus inejja. Jadi, Yesus, sobanin kakatin, wangof tar afkakatte mofit anbasi. Jad ame, abbotatti akkahima mesimmo agessanittu. Ani garu isinittan hima. Raawwattani hinkakatina. Waaqaan hinkakatina. Inno teesso waaqayyoti. Lafaan isinkakatina. Inno ejjeta miillasaati. Yerusaalemin isinkakatina. Inno mandara mooticha guddichaati. Mataa keetiin isinkakatin. Rifeensa tokko addeessuu yookiis gurraachessuu hin dandeessu. Dubbii keessan keessatti eeyyeen keessan eeyyee haa ta'u. Waawun keessanis waawu haa ta'u. Kanarraa kan hafe kan isa hamaati. Jedhe Yesus itti fufee, qooda ijaa iji, qooda ilkaanii ilkaan haa kennamu jedhamee akka himame dhageessaniittu. Ani garuu isinittan hima, isa hamaadhaan hin morkatinaa. Namni maddii keessa mirgaa yoo si kabale, isa gara kaanis itti qabi. Namni yaa'ee sirraa qabaatee qomee kee yoo sirraa fudhachuu barbaade, kootii kees dhiisiif. Namni tokko akka kiiloomeetira tokko isa duukaa akka dhaqxuuf yoo si giddisiise akka kiiloomeetira lamaa duukaa dhaqi. Isa si kadhatuuf kenne nama waa sirraa liqeeffachuu barbaaduttis dugda hin gatin jedhe Yesus. Fira kee jaalladhu, diina kees jibbi jedhamee akka himame dhageessaniittu. Ani garuu isinittan hima, diinota keessan jaalladhaa, warra isin ari'ataniifis kadhadhaa. Kana yoo gootan ijoollee abbaa keessanii isa waaqarraa hin taatu. Innoo aduusaa warra hamootaa fi warra gaggaariidhaaf hin baasa. Bokkaa isaas warra qajeelotaa fi warra jallootaaf hin roobsa. Warra isin jaallatan duwwaa yoo jaallattan gatii maalii argattu ree? Warri sodaa waaqayyoo hin qabne iyyuu akkanuma hin godhu miti ree? Obboloota keessan duwwaa ho'iftanii nagaa yoo gaafattan warra kaan caalaa maal faagootu? Warri saba waaqayyoo hin ta'in iyyuu akkanuma hin godhu miti ree? Egaa abbaan keessan inni waaqarraa mudaa malee akkuma ta'e, isinis warra mudaa hin qabne ta'a jedhe. Maatiyoos boqonnaa 6. Yesus, namootatti mul'achuudhaaf jettanii tola keessan nama duratti akka hin goone of eeggadhaa. Kana yoo gootan garuu abbaa keessan isa waaqarraa biraa gatii hin argattan. Egaa akka warri of agarsiiftuun namoota biratti galateeffamuudhaaf jedhanii manneen sagadaa fi karaa keessatti godhan, ati yeroodhuma arjoomtu hundumaatti kana of duratti hin odeessifatin. Dhuguman isinitti hima, isaan kun gatii isaanii argataniiru. Ati garuu yeroo arjoomtu waan harki kee mirgaa godhu harki kee bitaayyuu hin beekin. Arjummaan kee dhoksaatti haa ta'u malee, abbaan kee inni dhoksaatti argummoo gatii kee siif hin kenna jedhe Yesus itti fufee, yeroodhuma kadhattanis akka warra of argisiisanii hin ta'inaa. Isaan namootatti mul'achuudhaa fi manneen sagadaa keessaa fi walgayii karaa gurguddaa irra dhaabatanii kadhachuu hin jaallatu. Ani dhuguman isinitti hima, isaan gatii isaanii fudhataniiru. Ati garuu yeroodhuma kadhattu mana keetti ol gali, balbala cufadhu, abbaa kee isa iddoo dhoksaa sana jiru kadhadhu. Abbaan kee inni dhoksaatti argus gatii kee siif hin kenna. Yeroo kadhattanis akka warra saba waaqayyoo hin ta'inii dubbii waa'ee hin baafne keessa hin deddeebi'inaa. Baay'ina dubbii isaaniitii fi waan isaaniif dhaga'amu isaanitti fakkaata. Akka isaanii hin ta'inaa. Abbaan keessan utoodhuma isin hin himatin iyyuu waan isiniif barbaachisu in beeka. Egaa yommuu kadhattan, yaa isa waaqarra jiraattu abbaa keenyaa, maqaan kee qulqulluu ta'ee haa eegamu. Mootummaan kee haa dhufu. Jaalalli kee waaqarratti akka ta'u, akkasuma immoo lafarratti haa ta'u. Soora har'aa bornu barbaachisu
har'a nuuf kenne. Akkuma nuyi warra nu yakkaniif dhiibne yakka keenyas nuuf dhiisi. Qoramattis nu hin galchin, hamaa nu olchi malee. Mootummaan, humni, ulfinnis baruma baraan kan keeti. Aameen jedha. Namootaa fi irra daddarbaa isaanii yoo dhiiftaniif abbaan keessan inni waaqarraa immoo isiniif hin dhiisa. Garuu isin namootaaf yoo dhiisuu fi baattan abbaan keessan immoo irra daddarbaa keessan isiniif hin dhiisu jedhe. Yesus yeroodhuma soomtanitti immoo akka warra of argisiiftu nyaara keessan hin gurinaa. Isaanii soomuu isaanii namootatti akka mul'atutti fuula isaanii ni boosomsu. Dhuguman isinitti hima, isaan gatii isaanii fudhataniiru. Ati garuu yeroodhuma soomtutti mataa kee dibadhu, fuula kees dhiqadhu. Soomuun kee abbaa kee isa wanta dhoksaatti hojjetamu hundumaa argutti malee namoota duratti akka hin mul'anne godhi. Abbaan kee inni wanta dhoksaatti hojjetamu hundumaa argummoo gatii siif hin kenna jedhe. Yesus ammoo badhaadhummaa ofii keessanii lafarratti iddoo biliinnii fi daana'oon nyaatutti, hattuunis cabsitee iddoo hattutti walitti hin qabatinaa. Garuu badhaadhummaa ofii keessanii fi waaqa irratti iddoo biliin yookiis daana'oon hin nyaannetti, hattuunis cabsitee iddoo hin annetti walitti qabadhaa. Garaan kee lafa badhaadhummaan kee jirutti hidhama jedhe. Yesus, iji ibsaa dhagnaati. Iji kee fayyaa guutuu yoo ta'e dhagni kee hundinuu ifan ta'a. Iji kee dhukkubsataa yoo ta'e garuu dhagni kee hundinuu dukkanaa'an ta'a. Egaa ibsaan sitti jiru dukkana erga ta'e dukkanichi hammam haa guddatu ree jedhe. Yesus itti fufee, eenyullee gooftolii lamaa fi hojjechuu hin danda'u. Isa tokko jibbee isa kaan jaallachuu, isa tokkoo fi of kennee isa kaan tuffachuudha malee. Isinis akkasuma Waaqayyoo fi horiidhaa fi hojjechuu hin dandeessan. Kanaafis ani isinittan hima waa'ee jireenya keessaniitti, waan nyaattanii fi waan dhugdaniif yookiis dhagna keessanii fi waan uffattaniif hin yaaddeenaa. Jireenyi nyaatarra, dhagnis uffatarra guddaan caala mitiire. Simbirroota qilleensa keessa balali'an ilaalaa. Isaan hin facaasan, hin haamanis, gombisaattis hin galchan. Garuu abbaan keessan inni waaqarraa isaan hin soora. Egaa isin immoo isaan irra guddaa hin caaltaniire? Isin keessaa namni tokko hammami yaadda'ullee bara jireenya isaatiitti yeroo gabaabaa dabalachuu kan danda'u jiraare? Waa'ee uffataa immoo maaliif yaaddoof ture? Mee daraaronni bakkee attamitti akka biqilanii guddatan ilaalaa. Isaanii hin soqan, hin fo'anis. Haa ta'u iyyuu malee Solomoon mootichi inni ulfina guddaa qaba ture illee isaan kana keessaa hamma isa tokko akka hin uffatin isinittan hima. Egaa Waaqayyo biqiltuu harraa bakkeetti argamee bor ibiddatti naqamutti akkana bareechee itti uffisa erga ta'e isinitti guddaa caalchisee hin uffisuure? Isin warra amantiin itti hirratuudha malee. Kanaafis isin maal nyaanna yookiis maal dhugna yookiis maal uffanna jettanii hin yaaddayna. Warri saba Waaqayyoo hin ta'in yaada isaanii isaan kanatti hidhanii jiru. Isaan kun hundinuu isiniif barbaachisoo akka ta'an garuu abbaan keessan inni waaqarraa ni beeka. Duraan dursitanii yaada keessan mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isaa barbaaduutti hidhaa. Kana malees kan barbaachisu hundinuu immoo isiniif hin kennama. Waa'ee boriifis hin yaaddeenaa. Guyyaan borii ofii isaatiif iyyuu ni yaadda'a ta'o. Rakkinni guyyaa sanaa duwwaan iyyuu guyyichaaf ni ga'a jedhe. Maatewos boqonnaa torba. Yesus, Waaqayyo akka isinitti hin farannetti isin namatti hin faradinaa. Firdiidhuma isin namatti faraddaniin isinittis hin faradama. Qodaa safaraa isin itti namaaf safartanitti isiniifis ni safarama. Maaliif huuba ija obboleessa kee keessa jiru ilaaltaa? Utubaa isa ija kee keessa jiru hin hubattu? Yookiis attamitti obboleessa keetiin lakkii
huba ija kee keessa siifan baasa jettaree. Kuno utubaanoo ija kee keessa jira ati of hin arginee nana. Duraan dursitee utubaa ija ofii keetii keessaa baasi. Isa booddee huba ija obboleessa kee keessa jiru hubattee baasuu ni dandeessa. Foone aarsaadhaa fi qulqullaa'e sarootaa fi hin kenninaa. Callee keessan akka isaan hin dhidhiinnetti booyyee dura hin buusinaa. Isinumatti garagalanii isin ni kukkutuu jedhe. Yesuus itti fufee, kadhadhaa isiniif hin kennamaa, barbaadaa hin argattu, balbala rukutaa isiniif hin banamaa. Kan kadhatu hundinuu ni fudhata, kan barbaadus ni argata, balbala kan rukutuufis ni banama. Isin keessaa nama attamiitu ilmi isaa buddeena yoo isa kadhate dhagaa kennaaf ree? Yookiis ilmi isaa qurxummii yoo kadhate bofa kennaaf ree? Egaa isin hamoota taatanii utuu jirtanii ijoollee keessanii fi kennaa gaarii kennuu erga beektanii, abbaan keessan inni waaqa keessaa immoo hammam isin caalaa warra isa kadhatanii fi waan gaggaarii kenna. Waanuma namoonni akka isiniif godhaniif jaallattan isinis akkasuma isaaniif godhaa. Seerrii fi raajonni isuma kana ni barsiisu jedhe. Yesuus, karaa sadhiphaadhaan ol galaa, karaan gara badiisaatti geessu boochoodha, karri isaas ballaadha, namoonni ittiin ol galan immoo baay'eedha. Karaan gara jireenyaatti geessu rakkoodha, karri isaas dhiphaadha, namoonni isa argatan muraasa jedhe. Yesuus itti fufee, raajota sobduurraa of eeggadhaa. Isaanii hoolaa fakkaachuudhaa fi raroo hoolaa uffatanii gara keessan ni dhufu. Keessa isaaniitiin garuu yeeyyii butataniidha. Ija hojii isaaniitiin isaan ni beektu. Ija wayinii baala waraanteetti, harbuus kosorruutti ciruu dandeessu ree? Akkasumas muki gaariin ija ba'eessa in godhata, mukti gadheenis ija hamaa ni godhata. Mukti gaariin ija hamaa godhachuu, mukti gadheenis ija ba'eessa godhachuu hin danda'u. Mukti ija ba'eessa hin godhanne hundinuu ni murama, ibiddattis ni naqama. Egaa ija hojii isaaniitiin isaan ni beektu jedhe. Yesuus, jaalala abbaa koo isa waaqarraa nama hojjetutu mootummaa waaqaatti gala malee namni yaa gooftaa yaa gooftaa naan jechuu duwwaadhaan itti gala miti. Guyyaa isa dhumaa sanatti namoonni baay'een yaa gooftaa yaa gooftaa, nuyi maqaa keetiin raajii dubbanneerra, maqaa keetiin hafuurota hamoota baafneerra, hojii aangoos maqaa keetiin baay'ee hojjenneerra miti anaan jedhu. Ani immoo yeroo sanatti, matumaa ani isin hin beeku, isin yaa warra hamaa hojjettanii ija koo duraa badaa jedheen mul'inatti isaanitti hima jedhe. Yesuus, egaa namni dubbii koo dhaggeeffatee akka isaatti hojjetu hundinuu nama ogeessa mana isaa dhagaa irratti ijaarratetti ni fakkeeffama. Bokkaan roobee, lolaan lola'ee, qilleensis qilleensa'ee mana sanatti bu'an. Manichi garuu hundeen isaa dhagaa irra dhaabamee waan tureef hin jigne. Namni dubbii koo dhaggeeffatee akka isaatti hin hojjenne hundinuu garuu nama gowwaa mana isaa hundee malee lafa cirracha irratti ijaarratetti ni fakkeeffama. Bokkaan roobee, lolaan lola'ee, qilleensis qilleensa'ee mana sanattis bu'an. Manichis ni jige, jiguun isaas baddu baasa ta'e jedhe. Yesuus dubbii isaa kana dubbatee yommuu raawwate, namoonni na'anii barsiisa isaa hin dinqisiifatan. Inni akka barsiisota seeraa warra kan isaanii utuu hin ta'in akka nama aboo qabuutti isaan hin barsiisa ture. Maatewos boqonnaa 8. Yeroo Yesuus gaara irraa gadi bu'etti tuuti soonaan baay'een isa duukaa bu'an. Kunoo namichi lamxa'aan tokko gara isaa dhufee fuula isaa durattis jilbeenfatee, yaa gooftaa, fedha kee yoo ta'e na qulleessuu dandeessa jedheen. Yesuus hiixatee qabee, fedheeraa qullaa'i jedheen. Achumaanis lamxiinsaa isa irraa qullaa'e. Yesuus, beekkadhu
Wan tokko illee namatti hin himin. Garuu dhaqii luba of ilaalchisi. Fayyoon kee hundumaatti haa mul'atuu fi akka Museen abboometti kennaa kee dhiyeessi. Ittiin jedhe yommuu Yesuus mandara Qifirnaahomitti galetti hangafni 100 gara isaa dhufee kadhatee, yaa gooftaa, naa'oon koo dhagni isaa gartokko du'ee mana ciisee baay'ee dhiphachaa jira jedhe. Yesuus immoo, ani dhufee isa nan fayyisa jedheen. Hangafni 100 sun garuu deebisee, gooftaa, bantii mana kootii jala lixuun kee anaaf hin ta'u. Dubbii tokkicha duwwaa dubbadhu, naa'oon koos hin fayya. Anis immoo ofirraa nama na abboomu qaba. Loltuus of jalaa qaba. Isa tokkoon dhaqi yoon jedhe in naqa. Isa kaaniinis kottu yoon jedhe in dhufa. Naa'oo kootiin kana raawwadhu yoon jedhe in raawwata jedhe. Yesuus kana yommuu dhaga'e dinqifatee warra isa duukaa jiraniin, dhuguman isiniin jedha, ani Israa'el keessatti illee eenyu birattiyyuu amantii guddaa akkasii hin argine. Baay'een immoo ba'aa biiftuuti lixasheetiis dhufanii mootummaa Waaqaa keessatti Abrahaam, Yisaaqii fi Yaaqoobii wajjinii maaddiitti akka ta'an ani isinittan hima. Warri ijoollee mootummichaa ta'uudhaaf yaadaman garuu dukkana isa alaatti ni darbatamu. Achitti namoonni ni boo'u, ilkaanis ni qaru jedhe. Yesuus hangafa 100 sanaan immoo, dhaqi akkuma ati amantes siif haa ta'u jedheen. Naa'oon sunis yerootti sanatti fayye. Yesuus mana Phexros yommuu lixee, amaatiin Phexros dhukkuba dhagna gubaadhaan dhukkubsattee ciiftii iyyuu arge. Inni immoo harka ishee qabee, dhagna gubaan sunis ishee dhiifnaan kaatee isaaf ergamte. Galgala sanas warra hafuurri hamaan keessa ture baay'ee gara isaatti fidan. Inni immoo sagalee tokkoon hafuurota hamoota baase, warra dhukkubsatan hundumaan fayyise. Kunis raajicha Isaayyaasiin, inni waraansa keenya nurraa fuudhee dhukkuba keenyas baate kan jedhame akka raawwatamuuf ta'e. Yesuus tuuta soonaan baay'ee naannoo isaatti yommuu argee gara gamaatti haca'aniif bartoota isaa abboome. Barsiisaan seeraa tokko immoo gara isaatti as ba'ee, barsiisa garumatti dhaqa, si duukaan bu'a jedheen. Yesuus immoo, waangonni boolla qabu, simbirroonis mannee qabu, ilmi namaa garuu lafa mataa isaa itti hirkifatu hin qabu jedheen. Kan biraa tokko immoo bartoota keessaa, yaa gooftaa, dura abbaa koo awwaalladhee akkan deebi'uuf sin kadhadha ittiin jedhe. Yesuus garuu, na duukaa bu'i, warra du'anis dhiisi, du'aa isaanii haa awwaallatan jedheen. Yesuus bidiruu yaabe, bartoonni isaas isaa wajjin adeeman. Kunoos qilleensi jabaan bishaanicha irratti ka'ee hamma dhaan bishaanii bidiricha irra dambali'utti ga'e. Yesuus garuu rafee ture. Bartoonni yommus gara isaatti dhiyaatanii isa dammaqsanii, nu oolchi yaa gooftaa, nu dhumuuf jedhan. Inni immoo deebisee, isin yaa warra amantii hirruu maaliif sodaattan isaaniin jedhe. Yommusumas ka'ee qilleensichaaf bishaanicha ifate. Gabiin guddaan isaas hin ta'e. Kanarratti namoonni na'anii dinqifachaa, kun nama akkamiitii qilleensiif bishaan iyyuu hin abboomamuuf jedhan. Yesuus bishaanicha gama ce'ee gara biyya Gadaraa yommuu dhufe, namoonni hafuuronni hamoonni keessa turan lama awwaalota gidduudhaa ba'anii itti dhufan. Isaan kun hamma namni karaa sana irra darbuu dadhabutti hin sodaachisu turani. Isaan immoo kunoo carananii, maal nutti qabda? Maaltu dhimma keenya keessa si buuse? Yaa ilma Waaqayyoo, yeroo nuti hundeenu balleessuu dhufteene jedhan. Xinnoo isaan irraa fagaataniis hoomaan booyyee bobba'anii jiru turan. Hafuuronni hamoonni sun, yoo gadi nu baafte gara hoomaa booyyee sana keessatti nu ergi jedhanii isa kadhatan. Inni, dhaqaa isaaniin jennaan jara keessaa ba'anii booyyoota sanatti galan. Yommusumas hoomaan booyyee sun guutummaatti hallayyaa irraa gara ciisa bishaaniitti gadi konkolaatanii dhuman. Warri booyyee eeganis baqatanii mandaratti galanii waan hundumaa
waan warra hafuuronni hamoonni keessa turaniifis ta'e odeessan. Yommus mandarri sun guutummaatti Yesuusin arguudhaaf gadi ba'ee yeroo isa arganis kutaa biyya isaanii dhiisee akka adeemuuf isa kadhatan. Maatewos boqonnaa 9. Yesuus bidiruu yaabbatee bishaanicha ce'ee gara mandara isaa dhufe. Kunoo jarreen tokko nama dhagni isaa gar tokko du'e siree irra ciibsanii gara isaa fidan. Yesuus amantii jarreen kanaa yommuu argee namicha isa dhagni isaa gar tokko du'een, "Ilma koo jabaadhu, cubbuun kee hundinuu siif dhiifameera," jedhe. Kanarratti barsiisota seeraa keessaa kaan, "Namni kun Waaqayyoon arrabsa," jedhanii garaa isaaniitti dubbatan. Yesuus garuu yaada isaanii beekee, "Maaliif garaa keessan keessatti hamaa yaaddu? Kamtu salphaadha? Cubbuun kee siif dhiifameera jechuu moo yookiis ka'iitii adiimi jechuu? Garuu ilmi namaa lafarratti dhiifamuu cubbuu kennuudhaa fi aboo akka qabu beekaa," isaaniin jedhe. Isa dhagni isaa gar tokko du'een immoo, "Ka'iitii siree kee fudhadhu mana keetti gali," jedhe. Namichi yommus ka'ee mana isaatti gale. Namoonni kana yommuu argan naan, Waaqayyo isa aboo akkasii namootaaf kenneefis hooqubaa dhiyeessan. Yesuus achii ka'ee utuu darbuu nama Maatiyoos jedhamu tokko utuu inni iddoo qaraxaa taa'u argee, "Na duukaa bu'i," jedheen. Maatiyoos yommus ka'ee duukaan bu'e. Kana booddee immoo Yesuus mana namichaatti maaddiitti taa'ee, kunoos qaraxxoonnii fi warri akka seeraatti hin jiraanne baay'een dhufanii Yesuusii fi bartoota isaa wajjin maaddiitti taa'an. Warri Fariisotaa garuu kana yommuu argan bartoota isaatiin, "Maaliif barsiisaan keessan warra qaraxxuudhaaf warra akka seeraatti hin jiraanne wajjin nyaata?" jedhan. Yesuus garuu kana yommuu dhaga'e, "Namoonni fayyaan ogeessa qorichaa hin barbaadan. Dhukkubsataatu barbaada malee, inni gara laafinan barbaada malee aarsaa miti jedhu maalitti akka hiikamu dhaqaa baraa. Anoo warra garaa qajeelotaa waamuu hin dhufne, warra cubbamoota waamuufan dhufe malee," jedhe. Gaaf tokko bartoonni Yohannis gara Yesuus dhufanii, "Nuyi fi Fariisonni maaliif soomnaa? Bartoonni kee immoo maaliif hin sooman?" jedhaniin. Yesuus deebisee, "Dhiirsi misirroo hamma isaan bira jirutti warri cidhaa gadduu danda'ure. Guyyoonni dhiirsi misirroo itti isaan duraa fudhatamu dhufuuf jiru. Isaanii yeroo sanatti ni soomu. Hoomtunuu erbee haaraa takkaa hin miicamin uffata moofaarratti hin erbu. Erbichi haaraan uffata moofaa sana irraa ni tarsaasa. Tarsa'aan isaas isa duraa irra kan caalu ta'a. Akkanuma immoo daadhiin wayinii haaraa qodaa bososaatti hin naqan. Kana yoo godhan qodichi hin dho'a. Daadhichis ni dhangala'a. Qodichis ni bada. Daadhii wayinii haaraa qodaa jabaatti ni naqu malee. Daadhichis qodichis akkasitti ni oolu," isaaniin jedhe. Yesuus utuu kana isaanitti dubbachaa jiruu, kunoo warra geggeessituu keessaa tokko dhufee isaaf sagadee, "Mucaan koo amma na duraa duute. Ati garuu kottuutii harka kee ishee irra kaayi. Isheenis deebiteen jiraatti," jedhe. Kanaaf Yesuus ka'ee bartoota isaa wajjin geggeessituu sana duukaa dhaqe. Kunoos gidduutti dubartiin waggaa 12 dhiigni ishee dhaabachuu diduudhaan rakkachaa turte tokko dugda duubaan dhuftee shaashara uffata Yesuus tuqxe. Isheen garaa isheetti, "Uffatuma Yesuus duwwaa yoon tuqe nan fayya," jettee yaaddee turte. Yesuus immoo garagalee ishee argee, "Jabaadhu intalaa, amantiin kee si fayyiseera," jedheen. Dubartittiinis si'uma sana fayyite. Yesuus mana geggeessituu sanaa bira yommuu ga'e warra ulullee gaddaa afuufanii fi warra huursanii boo'an argee, "Asii adeema, intalattiinoo hin duune raftee jirti malee," isaaniin jedhe. Isaan garuu itti kolfan. Namoonni erga gadi baafamanii booddee Yesuus ol lixee harka intalattii qabee isheenis hin kaate. Oduunsaas naannaa kutaa biyya sanaa ga'e. Yesuus achii ka'ee utuu darbuu jaamonni lama isa duukaa adeemanii, "Yaa ilma Daawit, nu maali?" jedhanii iyyan. Inni manatti ol gallaan namoonni jaamonni sun isatti dhiyaatan. Yommus Yesuus, "Kana gochuu akka hin danda'u ni amantu ree?" ittiin jennaan
isaan immo eeyyee yaa gooftaa jedhaniin. Kana booddee ija isaanii qabee egaa akkuma amantii keessanii isiniif haa ta'u jedheen. Yommus iji isaanii hin banaman. Yesuus immoo beekkadha, namni tokko illee kana akka hin dhageenye jedhee jabeessee isaan abboome. Isaan garuu akkuma achii ba'aniin guutummaa biyya sanaatti waa'ee isaa odeessan. Yeroo isaan achii ba'anitti jarreen tokko nama arrabni isaa dide hafuurri hamaan keessa jiru tokko gara Yesuus fidan. Hafuurichi hamaan erga isa keessaa baafames namichi arrabni isaa didaa ture hin dubbate. Namoonnis raajeffachaa, "Wanta akkasii kun Israa'el keessatti takkaa hin argamne" jedhan. Fariisonni garuu, "Humna angafa seexanootaatiin hafuurota hamoota hin baasa" jedhan. Yesuus mandaroota hundumaa fi gandeen keessa naanna'ee manneen sagadaa isaanii keessatti barsiisaa, wangeela mootummaa Waaqayyoo himaa, dhukkubaaf dhibee hundumaattis fayyisaa ture. Inni namoota akka hoolota tiksee hin qabneetti bututanii gatamanii turan sana yommuu argee isaaniif oole. Yommus bartoota isaatiin, "Midhaan sassaabamu baay'eedha, hojjettoonni sassaaban garuu muraasa. Egaa hojjettoota warra midhaan sassaaban itti haa yaafatuuf abbaa midhaanichaa kadhadhaa" jedhe. Maatewos boqonnaa 10. Yesuus bartoota isaa 12 ofitti waamee hafuurota xuraa'ota akka baasaniif, dhukkubaaf dhibee hundumaas akka fayyisaniif aboo isaaniif kenne. Maqaan ergamoota 12 immoo kanatti fufee jira. Inni duraa Simoon isa Phexros jedhamee moggaafame, Indiriyaas obboleessa Phexros, Yaaqoob ilma Zebedewos, Yohannis obboleessa Yaaqoob, Filiphoos, Bartolomeewos, Toomaas, Maatewos isa qaraxa fuudhu, Yaaqoob ilma Alfeewos, Taadeewos, Simoon isa hinaafticha jedhamee beekame, Yihuudaa nama biyya Keeriyoot isa dabarsee Yesuusiin kenne. Isaan 12 kana Yesuus ergee, "Karaa saba Waaqayyoo warra hin ta'initti isin geessu irra hin gorinaa. Mandara warra Samaariyaa tokkollees hin lixinaa. Kanaa mannaa gara warra akka hoolotaa karaa irraa goranii mana Israa'elii badanii dhaqaa. Akkuma dhaqxaniinis, 'Mootummaan Waaqaa dhiyaateera' jedhaa lallabaa. Warra dhukkubsatoo fayyisaa, warra du'an kaasaa, warra lamxaan qulleessaa, hafuurota hamoota baasaa. Gatii utuu itti hin baasin fudhattan, isinis gatii utuu itti hin baasisin kennaa. Adeemuudhaaf warqee, meetii yookiis sibiila diimaa gudunfachuu hin barbaadinaa. Karaadhaaf korojoo, qomee 2, kophee, ulees baachuu hin barbaadinaa. Hojjetaanii waan isa barbaachisu argachuun ni ta'aaf. Mandara yookiis ganda kamittillee yommuu galtan nama ta'u barbaadaa. Hamma iddoo sanaa adeemtanitti isa bira turaa. Manichatti yeroo lixxanis nagaa dhiyeessaa. Manichi kanaaf kan male yoo ta'e nagaan keessan isarra haa buufatu. Garuu yoo isaaf hin malle ta'e nagaan keessan isiniif haa deebi'u. Eenyullee yoo isin simuudhaa baate, dubbii keessanis yoo dhaga'uudhaa baate, manicha sanaa yookiis mandaricha sanaa yommuu baatan awwaara miilla keessan irraa dhadhaadhaa. Ani dhuguman isinitti hima, guyyaa firtiitti inni warra Sodoomii fi Gomoraatti faradamu kan warra mandara kanaa irra salphaa hin ta'a" jedhe. Yesuus itti dabalee, "Kunoo akka hoolota yeeyyee gidduu dhaqaniittan isin erga. Egaa akka bofaa afchaala ta'aa, akka gugees garraamii ta'aa. Namoota irraa garuu of eeggadhaa. Yaa'itti dabarsanii isinin kennu. Manneen sagadaa isaanii keessattis isinin reebu. Isaanitti warra saba Waaqayyoo hin ta'inittis dhugaa ba'uudhaaf anaaf jettanii fuula warra biyya bulchanii fi fuula moototaatti ni geeffamtu. Yommuu dabarsanii isin kennan immoo akka itti dubbattan yookiis maal akka jettan hin yaaddeinaa. Wanti isin dubbachuuf jirtan yeroo sanatti isiniif hin kennamu. Hafuura abbaa keessaniitu isin keessaa dubbata malee isintu dubbata miti. Obboleessi obboleessa, abbaanis ilma du'atti dabarsee ni kenna. Ijoolleenis warra isaanii irratti ni ka'u. Isaan ni ajjeesus. Anaaf jettanii
hundumaa biratti ni jibbamtu. Namni hamma dhumaatti rakkina obsu garuu ni fayya. Mandara tokko keessaa yoo isin ari'atan gara isa kaaniitti baqadhaa. Dhuguman isinitti hima, ilmi namaa hamma dhufutti mandaroota Israa'el hundumaa waliin hin geessan. Bartuun barsiisaa isaa gararraa miti. Hojjetaanis isa hojjechiifatu gararraa miti. Bartuudhaa fi akka barsiisaa isaa ta'uun, hojjetaafis akka isa hojjechiifatu ta'uun isa ni ga'a. Abbaa manaa Bi'eelzebul jedhanii erga waamanii warra manaa isaatii immoo hamma miicaalchisanii maqaa gadheedhaan haa waamanire jedhe. Yesus ammoo, egaa isaan hin sodaatinaa, waan haguugamee jiru hundinuu ni mul'ifama. Waan dhoksaatti eegamaa jirus ni beeksifama. Waan ani dukkana keessatti isinitti himu ifa guyyaa keessatti dhageessisaa. Waan hasaasamee dhageessan lafa ol jedhaa irratti labsaa. Warra foon namaa ajjeesanii lubbuu garuu ajjeesuu hin dandeenye hin sodaatinaa. Kanaa mannaa isa lubbuu fi foon qilee keessatti balleessuu danda'u sodaadhaa. Simbirroonni lama akka saantiba tokkotti ni gurguramu mitiire? Isaanuma keessaayyuu tokkollee yaada abbaa keessanii malee lafa hin bu'u. Isin garuu rifeensi mataa keessanii hundinuuyyuu lakkaa'amaadha. Kanaafis hin sodaatinaa. Isinoo simbirroota baay'ee irra guddaa ni caaltu jedhe. Itti fufees Yesus, eenyullee namoota duratti eenyu akkan ta'e dhugaa ba'ee yoo mul'ise, anis abbaa koo isa waaqarra jiru duratti dhugaa nan ba'aaf. Eenyullee namoota duratti yoo ana gane garuu anis immoo abbaa koo isa waaqarra jiru duratti isa nan gana jedhe. Yesus ammoo, biyya lafaa irratti nagaa fiduudhaaf waanan dhufe isinitti hin fakkaatin. Ani billaa fiduufan dhufe malee nagaa fiduudhaaf hin dhufne. Ani nama tokko abbaa isaa wajjin, intala haadha ishee wajjin, haadha manaa ilmaa amaatii ishee wajjin walitti dhaquudhaaf dhufeera. Diinni nama tokkos warra mana isaa keessaa ni ta'u. Namni abbaa yookiis haadha ana caalaatti jaallatu anaa fi kan male miti. Namni ilma yookiis intala ana caalaatti jaallatu anaaf kan male miti. Namni fannoo isa anaaf jedhee ol fuudhatu baatee ana duukaa hin buune anaaf kan male miti. Namni jireenya ofii isaatiif barbaaddatu jireenyi isaa isa duraa ni fudhatama. Namni anaaf jedhee jireenya isaa kennu immoo isa ni argata jedhe Yesus. Namni isin simu ana simuu isaati. Namni ana simus isa ana erge simuu isaati. Namni raajii tokko raajii ta'uu isaatiif sime gatii raajii tokko ni argata. Namni nama qajeelaa tokko qajeelaa ta'uu isaatiif simes gatii nama qajeelaa tokko ni argata. Dhuguman isinitti hima, eenyullee isaan xixinnayyoo kana keessaa isa tokkoof waan inni bartuu koo ta'eef bishaan qabbanaa'aa wullee tokkollee yoo kenne gatii isaa hin dhabu jedhe. Maatewos boqonnaa 11. Yesus bartoota isaa 12 ajajuu erga raawwatee booddee mandaroota jaraatti barsiisuudhaaf lallabuudhaaf karaa isaa itti fufe. Yohannis cuubaan utuu mana hidhaa jiruu hojii masiihichi hojjete hundumaa dhaga'ee karaa bartoota ofii isaatii Yesusitti dhaamsa ergee, kan dhufuudhaaf jiru si'ii moo yookiis kan biraa eeggannu jedheen. Yesus immoo deebisee, deebi'aa waan dhageessan waan argitanis Yohannisitti himaa. Kan jaaman ni argu, kan hokkolan ni adeemu, kan lamxaa'an ni qullaa'u, kan duudan ni dhaga'u, kan du'an ni ka'u, hiyyeessotaafis misraachuun ni lallabama. Namni waa'ee kootii fi abdii hin kutanne gammachuu attamii qaba isaaniin jedhe. Warri ergaman kunis erga deebi'anii Yesus waa'ee Yohannis cuuphaa namootatti dubbachuu jalqabee, maal arguu Yohannis bira gara lafa onaa dhaqxan? Jajjabaa qilleensi raasu yookiis maal ilaaluudhaafi baatan? Nama uffata mimmiidhagaa fi dhagnatti tolu uffate. Warri uffata mimmiidhagaadhaafi dhagnatti tolu uffatanoo mana moototaa jiru. Egaa
maalif baatan raajii ilaaluudhaafi? Eeyyee isiniinan jedha, raajii irrayyuu kan caaludha. Caaffannii qulqullaa'aan waa'ee isa kanaatiif, ilaa ergamaa koo karaa kee akkasiif qopheessuufi si dura nan erga jedhee dubbateera. Dhuguman isiniin jedha, nama ta'ee lafarratti kan dhalate keessaa Yohannis cuuphaa irra kan caalu takkaa hin kaane. Garuu mootummaa Waaqaatti inni hundumaarra xinnaatuyyuu isarra ni caala. Yeroo Yohannis cuuphaanii barsiisuu jalqabee ka'ee hamma ammaatti mootummaan Waaqaa humnaanii dhiibbachaa jira. Warri itti galuudhaaf dhiibbatanis isa ni fudhatu. Raajonni hundinuu, seerris hamma bara Yohannis cuuphaatti raajii dubbataniiru. Kana fudhachuus ni barbaaddu yoo taatan, Yohannis kun Eeliyaas isa dhufuuf jiru sana namni gurra qabu haa dhaggeeffatu. Dhaloota si'anaa kana garuu maalittan fakkeessaa? Inni akka ijoollee lafa gabaa ta'anii hiriyoota isaaniitiin faaggaa isinii fi afuufnaan sirbuu diddan, faaruu isin dhageessifnaan gadduu diddan jedhanii wacaniiti. Yohannis yommuu dhufe nyaata hin nyaatu, dhugaatis hin dhugu ture. Isaan immoo innoo seexana qaba jedhan. Ilmi namaa yommuu dhufe ni nyaata ni dhugas. Isaan immoo ilaa nama albaadhessaa fi machaa'aa kana, hidhata warra qaraxxuu fi warra akka seeraatti hin jiraanne jedhu. Haa ta'u iyyuu malee ogummaan Waaqayyoo ija hojii isaatiin dhugaa argate jedhe. Ergasii Yesuus warra mandaroota hojiin aangoosaa garri caalaan itti hojjetaman keessa jiraatan yaada garaa isaanii waan hin geeddarataniif ifachuu jalqabe. Siif wayyoo yaa Koraaziin, siif wayyoo yaa Beetisayidaa, hojiin humna Waaqayyoo isin keessatti godhame utuu Xiiroosiif Siidoon keessatti godhameera ta'e, sabni isaan keessa jiraatu yoona uffata gaddaa fi daaraadhaan gaddarannaa yaada garaa isaa ni mul'isa ture. Egaa ani isinittan hima, guyyaa sanatti isin irra kan caalu Xiiroosii fi Siidoonii fi firdiin ni salphata. Ati immoo yaa Qifirnaahom, hamma Waaqaatti ol ol kaafamuu barbaaddee baddu baasayyuu gara lafa jalaatti gadi ni darbatamta. Hojiin humna Waaqayyoo inni si keessatti godhame utuu Siidoon keessatti godhameera ta'e, hamma har'aatti dhaabatee ni argama ture. Egaa ani isinittan hima, guyyaa sanatti mandara kanarra kan caalu biyya Sodoomii fi firdiin ni salphata jedhe. Yesuus yeroo sanatti, yaa Abbaa, Gooftaa Waaqaatiif lafaa, isa kana warra ogeessotaa fi hubattoota jalaa dhoksitee wallaalotatti waan mul'ifteef sin jajadha. Eeyyee yaa Abbaa, isa kanatti gammaddeetta. Abbaan koo waan hundumaa dabarsee anatti kenneera. Abbaa duwwaatu isa beeka malee ilma kan beeku tokko illee hin jiru. Ilma isaatii fi warra ilmi isaa itti mul'isuu barbaadetu Abbaa beeka malee Abbaa kan beekus tokko illee hin jiru jedhe. Yesuus itti fufee, isin warri itti dhamaatanii dadhabdan, ba'aanis kan isinitti ulfaatu hundinuu gara koo kottaa. Ani boqonnaa isiniifan kenna. Waanjoo koo fuudhaatii baadhaa, anarraas baraa. Anoo garraamiidha, kanani gadoof deebises. Boqonnaasii lubbuu keessaniif ni argattu. Waanjoon koo nama hin dhibu. Ba'aan namni anaaf jedhee baatus salphaadha jedhe. Maatiyoos boqonnaa 12. Yeroo sana Yesuus guyyaa sanbataatti maasii qamadii tokko keessa darbe. Bartoonni isaa immoo beela'anii waan turaniif asheetii isaa ciranii nyaachuutti ka'an. Warri Fariisotaa yommuu kana argan Yesuusiin, bartoonni kee akka seeraatti sanbataan gochuun kan hin taane gochaa jiru ilaali. Inni immoo deebisee, Daawit namoota isaa wajjin yommuu beela'e waan godhe hin dubbifne moo isin? Inni mana Waaqayyootti galee buddeena ilaalchaa isa Waaqayyoof dhiyaate nyaate. Isa nyaachuun luboota duwwaaf malee isaa fi warra isaa wajjin turaniif seeraan dhowwamaa ture. Yookiis luboonni guyyuma
sanbataatti mana qulqullummaa keessatti sanbata akka xureessan yakka ta'es akka isaanitti hin lakka'amin seera keessaa hin dubbifnere mana qulqullummaa irra kan caalu as akka jiru ani isinittan hima. Garuu inni ani gara laafina malee aarsaan barbaadamiti jedhu. Maal jechuu akka ta'e utuu hubattanittu ta'e warra yakka hin qabnetti yakka hin murtan turtan. Ilmi namaa sanbata irrattiyyuu gooftaadha. Isaaniin jedhe achiis darbee Yesuus mana sagadaa isaanii lixe. Kunoo namni harki isaa naafaa tokko achi ture. Yommus jarri ittiin isa hadheessuudhaaf guyyaa sanbataatti fayyisuun seeraa jedhanii isa gaafatan. Inni immoo isin keessaa namni hoolaa tokko qabu hoolaan isaas guyyaa sanbataatti boolla keessatti yoo kufe qabee achi keessaa kan hin baafne eenyu inni? Egaa namni immoo hammam hoolaa irraa haa caalu ree? Kanaafis guyyaa sanbataatti gaarii hojjechuun seera. Isaaniin jedhe ergasii namichaan harka kee diriirsi jedhe. Namichis diriirsi harki isaa deebi'ee akkuma sakaanii fayyaa ta'e. Warri Fariisotaa garuu gadi ba'anii attamitti akka isa balleessan mari'achuutti ka'an. Yesuus kana baree achii sokke. Namoonni baay'eenis isa duukaa dhaqnaan warra dhukkubsatan hundumaa fayyise. Jarri immoo namootatti akka isa hin beeksifne cimsee isaan dhowwu. Kunis isa Isaayyaas raajichaan dubbatame raawwachuudhaaf ta'e. Innis ilaa hojjetaa koo isa ani fudhadhe, isa jaallatamaa kan kootii, isa lubbuun koo itti gammade, hafuura koo isarra nan bulcha. Inni saba hundumaaf firdii qajeelaa hin labsa. Inni hin wacu hin caraanus namni tokko illees karaa keessatti sagalee isaa hin dhaga'u. Firdiin qajeelaan akka mo'u hamma godhutti inni jajjabaa buruqfamaa hin cabsu. Fo'aa ibsaa isa seequs hin dhaamsu. Sabni hundinuu maqaa isaa hin abdatu. Isa jedheedha. Yommus namicha hafuurri hamaan keessa jiru iji isaa jaamaa arrabni isaa didaa tokko gara Yesuusitti fidan. Inni immoo arrabni namichaa akka dubbatu iji isaas akka argu godhee isa fayyise. Yommus namoonni hundinuu na'anii dinqifatanii kun ilma Daawit ta'uu hin danda'u jedhan. Warri Fariisotaa yommuu kana dhaga'an garuu namichi kun Bi'eelzeebul angafa seexanootaa duwwaadhaan hafuurota hamoota baasa jedhan. Yesuus immoo yaada isaanii beekee biyya kamillee taanaan tokkummaan isaa yoo gargar cabe mootummaan isaa dhaabatee hin turu. Mandarri tokko yookiis maatiin tokko ofii isaa irratti ka'ee yoo gargar cabe dhaabachuu hin danda'u. Seexannis seexana yoo baase ofii isaatii gargar hin caba. Egaa mootummaan isaa attamitti dhaabachuu danda'a ree? Yoo ani humna Bi'eelzebuuliin hafuurota hamoota baase ijoolleen keessan immoo humna eenyuutiin isaan baasu? Kanaafis ijoollee dhumti keessan isinitti hin farachisu. Ani garuu hafuura Waaqayyootiin hafuurota hamoota kanan baasu erga ta'e mootummaan Waaqayyoo isin irratti dhufeera. Yookiis namicha jabaa sana duraan dursee yoo hidhe malee attamitti namni mana nama jabaa tokko lixee mi'a isaa saamuu danda'a ree? Erga isa hidhee garuu dhuguma mana isaa akka jirutti saamuu hin danda'a. Eenyullee gara koo yoo ta'uu dhaabaate mormituu kooti. Akkasumas na gargaaree kan walitti hin qabne in bittimsa. Kanaafis ani isinittan hima. Cubbuun kamillee arrabsoonis namootaaf ni dhiifama. Arrabsoon hafuura qulqulluu irratti ka'u garuu hin dhiifamu. Eenyullee ilma namaatiin mormee waa isa irratti yoo dubbate dhiifama ni argata. Eenyullee ilma namaatiin mormee waa isa irratti yoo dubbate dhiifama ni argata. Eenyullee hafuura qulqulluudhaan mormee isa irratti yoo dubbate garuu bara kanatti bara dhufuttis dhiifama hin argatu. Isaaniin jedhe Yesuus itti fufee muka gaarii qabaadhaa iji isaas gaariin ta'a. Yookiis immoo muka gadhee qabaadhaa iji isaas gadheen ta'a.
mukti ija isatin nibekama. Isini ijolle marrata ofi kessani hamota irgatatani. Attamitti gari dubbachu dandesu wan garana ma kessa gud afan dubbata. Namni garin garum ma garasa kessa wan garin basa. Namni hamanis hammina gara isa kessa wani hama nibasa. Anisinittan him namoni dubbi yaada male afan isani kessa be huntumat gafatamani guya firdit debi debi sufjiru. Dubbi ke huntuman sifin faradama. Dubbi ke huntumanis sittin faradama. Jede yomus barsisota seirafi farisota kessa jarritokko Yesusin. Ya barsisa milikita akatin wagar situ barban. Jedan inni garu debise dalonni hamanifi gara gaggalan milikita in barbada. Garu milikita yonase rajicha irra kan hafe milikini tokkolle hin kennamuf. Akkuma yonas gara qurxummi guddicha kessa guyya sadif halkan sadi ture. Ilmi namas akkasuma guyya sadif halkan sadi gara lafa kessa turuf jira. Namoni nanawe guyya firdit dalota siena wajjin kaani nidiyatu. Ittis nifarachisu. Isani lallaba yonas dagaani yaada garasani gedderataniru. Amma garu kuno inni yonas irracalu asjira. Motuni biyya gara mirga guyya firdit dalota siena kana wajjin kaate nimulletti. Ittis nifarachifti. Isheni ogumma Solomon agge fachudaf. Biya fagoda uftet. Amma garu kuno inni Solomon irracalu asjira. Jede Yesus hafur haman nama kessa yammu ba'u. Iddo itti aragalfatu barbadufi lafa bishan hinjirre kessa nideddebi'a. Garu tokkolle hinargatu. Kana boddes manako isa ani kessa ba'ettan debi egala jada. Yammu debi e dufus manichi duwa isa harame kope fame ni argata. Ergasi ake hafurota torba isa irrakan hammatan of duka infida. Isanis manichet galani kesatau. Jirinyi namichi sana inni garabode isa dura irra kan itti hammatu ta. Kan alota hama kanas akkasumanta. Jede utu Yesus namota wajjindu bachajru kuno hatisa obbolon nisas isa wajjindu bachu barbadani ufani alan abbatu turani. Yammus namni tokko ila hati kef obbolon nike ala abbatani juru si wajjindu bachu barbadus. Ittin jede Yesus garu debise namicha satimen hati ko enyu obbolon nikos enyu fai. Jede harkasas gara bartota saati itikabe kuno tihatiko obbolonnikos jalala abbako isa waqarra kan godu enyuyu obbolessakoti obboletikoti haadakotis jede. Mateos boqonna 13 guyyaadu masanas Yesus mana bae ciisa bishani biratai tuuti sonan guddan isa biratti walitikabamnan bidiru tokko yaabate barsisu daftae. Namoonni hundinu mo qarqara ciisa bishanichan dhaabbatu turani. Yesus fakkeenya gara garaatiin waan baay'ee isaanitti himuutti ka'e. Kuno namichi tokko sanyii facaasuudhaaf ba'e. Inni utuu facaasuu kaan karaa bukkee bu'an. Simbirroonni immoo dhufanii funaananii nyaatan. Kaan immoo lafa dhagaa lafa biyyoo baay'ee hin qabne irra bu'an. Lafti isaanii irra bu'anis biyyoo gadi fagoo waan hin qabneef dafanii biqilan. Yommuu aduun itti baate garuu ni coolagan. Hidda gadi fagoo waan hin godhatiniifis ni gogan. Kaan qoraattii keessa bu'an. Qoraattonnis guddatanii isaan hudhan. Kaan garuu biyyoo gaarii irra bu'anii ija godhatan. Iji isaaniis kaan dachaa dhibba, kaan dachaa jaatama, kaanis dachaa soddoma ta'e. Namni gurra qabu haa dhaggeeffatu jedhe. Ergasii bartoonni Yesusitti dhiyaatanii maaliif fakkeenyaan isaanitti dubbatta jedhanii isa gaafatan. Yesus immoo deebisee dhoksaa mootummaa Waaqaa beekuun isiniif kennameera. Isaaniif garuu hin kennamne. Isa fudhatee
waa qabuuf hamma isa irraa hafutti itti dabalamee in kennamaaf. Kan hin qabne garuu innumti inni qabuyyuu isa duraa ni fudhatama. Isaan utuma ilaalanii hin argan, utuma dhaggeeffatanii hin dhaga'an, hin hubatanis kanaafan fakkeenyaan isaanitti dubbadha. Egaa raajiin Isaayyaas dubbate isaanitti raawwatameera. Inni dhaga'uu ni dhageessu garuu hin hubattan, ilaaluu ni ilaaltu garuu hin argitan. Yaanni garaa saba kanaa hadoodeeroo gurra isaanii cuqqaalaniiru, ija isaaniis dunuunfachiisaniiru. Silaawoo ija isaaniitiin ni argu, gurra isaaniitiinis ni dhaga'u turan, yaada garaa isaaniitiinis ni hubatu, gara koottis ni deebi'u turan. Anis isaan nan fayyisan ture, jedha ture. Iji keessan garuu waan arganiif, gurri keessanis waan dhaga'aniif ayyaantuudha. Raajonni baay'eenii fi warri jireenya qajeeltoo jiraatan isa isin argitan kana arguu akka kajeelan, akka hin argin hafanis, waan isin dhageessanis dhaga'uu akka kajeelan, akka hin dhaga'in hafanis dhuguman isinitti hima. Ittiin jedhe Yesuus itti fufee, egaa fakkeenya namicha sanyii facaasuu maalitti akka hiikamu dhaggeeffadhaa. Akkuma sanyiin karaa bukkeetti facaafame ta'e, eenyullee dubbii mootummichaa dhaga'ee yoo hubachuu dhaabaate, inni hamaan dhufe dubbicha isa garaa isaa keessatti facaafame ni butata. Akkuma sanyiin lafa dhagaa keessatti facaafame ta'e, akkasuma namni dubbicha dhaga'ee achumaan gammachuudhaan ni fudhata. Inni yeroodhaaf malee hundee hin qabu. Sababii dubbichaatiif rakkinni yookiis ari'atamuun yommuu ka'u achumaan ni gufata. Akkuma sanyiin qoraattii keessa bu'e ta'e, akkasuma namni dubbicha ni dhaga'a. Kana booddees yaaddoon biyya lafaa, gowwomsaan soorumaa dubbicha ni hudha. Ija utuu hin godhatinis ni hafa. Akkuma sanyiin lafa gaariitti facaafame ta'e immoo, akkasuma namni dubbicha ni dhaga'a, in hubatas. Ija godhatees inni tokko 100, inni tokko 60, inni kaanis 30 ni baata, jedhe. Yesuus ammoo fakkeenya biraa tokko isaanitti hime. Mootummaan Waaqaa nama sanyii gaarii qotisa isaatti facaafatetti ni fakkeeffama. Yeroo namni rafuttis diinni namichaa dhufee inkirdaada qamadii keessa facaasee sokke. Midhaanichi guddatee ija erga godhatee booddee inkirdaadichi immoo mul'ate. Kana irratti hojjettoonni abbaa warraatti dhiyaatanii, gooftaa, sanyii gaarii qotisa keetti facaaftee miti, inkirdaada immoo eessaa godhatere, jedhaniin. Inni immoo, nama diina koo ta'etu kana godhe, jedhee isaaniif ni deebise. Yommus hojjettoonni, nuyi dhaqnee isa akka haramnu barbaaddaare, jedhaniin. Abbaan qotisichaa garuu, lakkee inkirdaada utuu aramtanii isaa wajjin qamadii akka hin buqqifnetti dhiisaa, hamma yeroo midhaanii sassaabamutti lachuu walumaa wajjin haa guddatan. Yeroo midhaan sassaabamutti warri sassaaban dura inkirdaadicha bubuqqisanii akka gubamuu fi bissii bissiitti akka hidhaniif, qamadicha garuu gombisaa kootti akka anaa fi sassaabaniif ittan himadha, jedhee isaaniif deebise. Jedhe Yesuus itti fufee fakkeenya kan biraa tokko isaanitti hime. Mootummaan Waaqaa ija sanaa ficaa namni fuudhee qotisa isaa keessa facaase fakkaata. Iji isaa sanyii hundumaa irraa xinnayyoodha. Yommuu guddatu garuu biqila hundumaa irra caalee muka ta'e. Simbirroonni dhufanii damee isaa irratti mannee ni ijaarratu, jedhe Yesuus ammas. Mootummaan Waaqaa raacitii dubartiin fuutee daakuu safartuu sadiin maktee, raacitichis hunduma isaa bukeessu fakkaata, jedhee fakkeenya kan biraa tokko isaanitti dubbate. Yesuus kana hundumaa fakkeenya namoota sanatti dubbate. Fakkeenya malees waan tokko isaanitti hin dubbanne. Kanaan raajichaan inni, fakkeenyaanan afaan saaqqadhaa, uumamuu biyya lafaatii jalqabee isa dhokatee tures nan beeksisa,
jedhame dubbatame hin raawwatame. Yesus kana booddee namoota sana gadhiisee manatti ol lixe. Yommus bartoonni isaa itti dhiyaatanii, "Fakkeenya inkirdaada qooticha keessaa nuuf hiiki" jedhaniin. Yesus immoo deebisee, "Inni sanyii gaarii facaasu ilma namaati. Qotiisichi biyya lafaati. Sanyiin gaariin ilmaan mootummaati. Inkirdaadis ilmaan isa hamaati. Diinichi inkirdaada facaase seexana. Yeroon itti midhaan sassaabamu dhuma biyya lafaati. Warri midhaan sassaabanis ergamoota Waaqayyooti. Akkuma inkirdaadi walitti qabamee ibiddaan gubamu, dhuma biyya lafaattis immoo akkasuma ni ta'a. Ilmi namaa ergamoota isaa ni erga. Isaanis karaa Waaqayyoo irraa waan nama gufachiisu hundumaa, warra hamaa hojjetan hundumaas mootummaa isaa keessaa walitti ni qabu. Boolla ibiddaattis isaan ni darbatu. Achitti boo'ichii fi ilkaan qaruun isaanirra ni ga'a. Egaa warri qajeeltonni mootummaa abbaa isaanii keessatti akka biiftuu ni ifu. Namni gurra qabu haa dhaggeeffatu" jedheen. Yommus Yesus, "Mootummaan Waaqaa qabeenya lafa qotisa keessa dhokfame fakkaata. Namni tokko qabeenya kana argee deebisee erga dhoksee booddee gammachuu irraa kan ka'e dhaqee waan qabu hundumaa gurguree lafa qotisaa sana bitate. Mootummaan Waaqaa ammas naggaadee callee ba'eessa barbaadu fakkaata. Naggaadichi callee gati jabeessa argannaan dhaqee waan qabu hundumaa gurguree callee sana bitate" jedhe. Yesus itti fufee, "Mootummaan Waaqaa ammas kiyyoo galaanatti darbatamee akaakuu qurxummii hundumaa walitti qabe fakkaata. Kiyyichis guunnaan qurxummii qabduun gara qarqara bishaaniitti isa harkisanii taa'anii qurxummii isa gaggaarii qodaa isaaniitti naqanii isa gaggadhee immoo gaggatan. Yeroo dhuma biyya lafaattis akkasuma ni ta'a. Ergamoonni Waaqayyoo ba'anii warra hamoota warra qajeelotatti gargar ni baasu. Warra hamoota boolla ibiddaatti ni darbatu. Achitti boo'ichii fi ilkaan qaruun isaanirra ni ga'a" jedhe. Kana booddee Yesus, "Kana hundumaa hubattanii ture?" jedhee isaan gaafate. Isaan immoo deebisanii, "Eeyyee" jedhaniin. Inni garuu, "Kanaaf barsiisaan seera durii mootummaa Waaqayyootiif bartuu ta'ee qopheeffame hundinuu abbaa manaa isa mana mi'a isaatii keessaa waan haaraa fi waan moofaa gadi baasu fakkaata" jedhe. Yesus fakkeenya kana hundumaa isaanitti himee erga raawwatee iddoo sana dhiisee adeeme. Gara mandara kutaa biyya itti dhalatee dhaqee mana sagadaa isaanii keessatti isaan barsiise. Warri isa dhaga'an immoo raajeffatanii, "Ogummaan akkasii hojiin aangoo kun hundinuus eessaa dhufeef?" "Kun ilma isa muka sooftichaa miti. Haati isaas Maariyaam jedhamtee waamamti miti ree? Yaaqoobiif Yoosef, Simooniif Yihudaan obbolaa isaati miti? Obboleettonni isaas hundinuu as nu bira jiru miti ree? Egaa wanti kun hundinuu eessaa dhufeef?" jedhan. Isaan kanaaf isa maman. Yesus garuu, "Raajiin iddoo biraatti malee biyya isaatti, mana ofiisaattis ulfina hin argatu" isaaniin jedhe. Sababii amantii dhabina isaaniitiif hojii aangoo baay'isee achitti hin hojjenne. Maatiyoos boqonnaa 14. Yeroo sanatti Heroodis abbaan biyyaa oduu Yesus dhaga'ee hojjetoota isaatiin immoo, "Kun Yohannis cuuphaa dha. Isatu du'aa kaafame. Kanaaf hojiin aangoo kun hundinuu isaan hojjetamaa jiru" jedhe. Heroodis waa'ee Heroodiyaas haadha manaa obboleessa isaa Filiphoosiif jedhee Yohannisin qabsiisee fuuncaadhaan hiisisee mana hidhaatti galchisiisee ture. Yohannis yommus Heroodisiin, "Ati ishee fuudhuun kee sirrii miti" in jedha ture. Inni Yohannisin ajjeesisuu barbaadee ture. Garuu namoota warra Yohannisin akka raajitti ilaalan sodaate. Guyyaan seenaa dhaloota Heroodis geenyaan intalli Heroodiyaas keessummoota sana duratti sirbitee Heroodisin gammachiifte. Kanarratti inni waanuma isheen gaafatte isheedhaaf kennuudhaaf kakaadhaan abdachiise. Intalattiin immoo haadha isheetiin gorfamtee,
asitti mataa Yohaannis cuuphaa gabateetti anaaf kenne jette. Mootichi yommus in gadde garuu sababii kakaa isaatiif keessummoota isaatiifis jedhee akka inni isheedhaaf kennamu in abboome. Itti ergeesi mana hidhaa keessatti mataa Yohaannis mormatti irraa kuchisiise. Mataan isaa sun gabateetti fidamee intalattiidhaaf in kenname. Isheen immoo haadha isheetti in geessite. Yommus bartoonni Yohaannis dhufanii reeffa isaa fuudhanii awwaalan, dhaqaniis Yesuusitti himan. Yesuus kana yommuu dhaga'e kophaa isaa bidiruudhaan achii ka'ee gara iddoo qoofniitti sokke. Tuuti sun immoo adeemuu isaa dhaga'anii mandaroota miillaan isa duukaa bu'an. Yesuus qarqara bishaaniitti yommuu bu'e tuuta gobbuu argee isaaniif oo'ee dhukkubsattoota isaaniis in fayyise. Yeroo galgalaa immoo bartoonni gara isaa dhufanii, "Kun lafa onaadha, guyyichi sokkeera. Egaa tuuti kun gara gandeenii dhaqanii nyaata ofii isaaniitiif habitataniif gad isaan dhiisi" jedhan. Yesuus immoo, "Dhaquu isaan hin barbaachisu. Ofii keessanii waan isaanii nyaatan kennaafi" isaaniin jedhe. Isaan garuu deebisanii, "Nuyi buddeena shaniif qurxummii lama duwwaa asii qabna" jedhaniin. Inni immoo, "As gara kootti fidaa" jedhe. Kana booddee marguma sanarra akka ta'aniif tuuta sana abboomee buddeenan shananii fi qurxummii lamaan fuudhee gara Waaqaatti ol ilaalee eebbisee cabsees buddeenan sana bartoota isaatti kenne. Bartoonni immoo tuuta sanaaf hin dhiyeessan. Isaan hundumtinuu nyaatanii quufan. Ergasii bartoonni hurraa isaan irraa hafe gundoo 12 guutuu fuudhan. Warri nyaatanis dubartootaaf ijoollee malee dhiirri akka 5,000 turan. Yesuus hamma ofii isaatii tuuta sana gadhiisutti bidiruu yaabbatanii isa dura gamatti akka ce'aniif bartoota isaa hin giddisiise. Tuuta sana erga gadi dhiisee booddeesi kophaa isaatti kadhachuudhaaf gara gaaraatti ol ba'e. Yommuu galgalaa'es kophaa isaa achi ture. Bidirichi garuu yeroo kana qarqara irraa baay'ee fagaatee sababii qilleensi fuula duraan itti qilleensa'uufis dhaa bishaaniitiinis asiif achi daddarbatamaa ture. Halkan keessaa gara Iyyandaaqqoo isa lammaffaattis Yesuus bishaan gubbaa adeemaa gara isaanii dhufe. Bartoonni garuu bishaan irra utuu inni adeemuu arganii baay'ee na'anii, "Innoo ekiraadha" jechaa sodaachuu isaanii irraa kan ka'e iyyan. Yesuus immoo achumaan isaanitti dubbatee, "Jabaadhaa, innoo ana, hin sodaatinaa" jedhe. Phexros deebisee, "Gooftaa, si erga ta'e bishaan irra gara kee akkan dhufuuf naa abboome" jedheen. Inni immoo, "Kottu" jedhe. Yommus Phexros bidiricha keessaa ba'ee bishaan gubbaa gara Yesuusitti adeemutti ka'e. Qilleensi jabaan sun yeroo isatti dhaga'ame garuu hin sodaate. Gadi liqinfamuu jalqabnaanis iyyee, "Gooftaa, na oolchi" jedhe. Yesuus achumaan harka isaa hiixatee isa qabee, "Yaa namicha amantii hirruu, maaliif mamte?" jedheen. Yeroo isaan bidiruu yaabbatanitti qilleensichi dhaabbate. Kanarratti warri bidiricha keessaa Yesuusiif sagadanii, "Ati dhuguma ilma Waaqayyootii" jedhaniin. Yommuu ce'anis bakkee Geneesaaretitti lafatti ba'an. Namoonni iddoo sanaa immoo isa ta'uu baranii naanna'a sana hundumaatti erganii warra dhukkubsachaa turan hundumaa gara isaatti fidan. Warri dhukkubsatan kun shaashara wayyaa isaatii duwwaallee akka tuqaniif isan kadhatu turan. Hammi shaashara wayyaa isaa tuqan hundinuus hin fayyan. Maatewos boqonnaa 15. Ergasii Fariisonnii fi barsiisonni seeraa Yerusaalemii gara Yesuus dhufanii, "Bartoonni kee maaliif seera muka abbaa keenya irra daddarbu? Isaanoo buddeena nyaachuu isaanii duraa harka dhiqachuudhaan of hin qulleessani" jedhaniin. Yesuus deebisee, "Isinoo seera muka abbaa keessaniitiif jettanii maaliifee abboommii Waaqayyo irraa daddarbitu? Waaqayyo abbaa keetii fi haadha keetii fi ulfina kenne. Iddoo biraatti immoo abbaa isaa fi haadha isaa irratti hamaa kan dubbatu dhugumaan haa ajjeefamu jedheera. Isin garuu namni abbaa isaa fi haadha isaa gargaaruuf ture tokko isaaniin, wanti na biraa isiniif kennamuuf malee amma Waaqayyoof kenname yoo jedhe, egaa
abbaa isaaf yookiis haadha isaafi ulfina kennu isa hin barbaachisu jettu. Akkasitti seera muka abbaa keessaniitiifi jettanii dubbii Waaqayyoo busheessitu. Isin of hin arginee nana Isaayyaas waa'ee keessaniif raajii isaa keessatti sabni kun afaan isaatiin ulfina anaaf kenna. Garaan isaa garuu baay'ee anatti fagoodha. Ana waaqessuun isaanii akkasumaan abboommi namaa akka seera Waaqayyootti barsiisu isa jedhe ba'eessa dubbate. Jedhe Yesuus namoota ofitti waamee. Dubbii koo dhagaa hubadhaas wanti afaan namaa lixu xuraa'aa nama hin godhu. Wanti afaan namaa keessaa ba'u garuu xuraa'aa nama godha. Isaaniin jedhe yommus bartoonni gara isaa dhufanii. Warri fariisotaa dubbii ati jette yommuu dhagaan gufachuu isaanii beekteetta? Ittiin jedhan. Yesuus immoo deebisee. Biqiltuun abbaan koo inni waaqarraa hin dhaabin hundinuu ni buqqa'a. Waa'ee isaanii dhiisaa. Isaan jaamota. Jaamota akka isaanis karaa ni argisiisu. Namni jaamaan jaamaa akka isaatii karaayyuu argisiise. Lachuu wal fudhatanii boolla keessa ni bu'u. Jedhe. Phexros garuu deebisee. Fakkeenyicha nuuf hiiki. Jedheen. Yesuus immoo deebisee. Isin humtuu hamma ammaatti hin hubatin jirtu? Wanti afaan lixu hundinuu marrumaanitti darbee bakkeetti akka ba'u hin qalbifattaniire. Dubbiin afaan keessan keessaa ba'u garuu yaada garaa namaa keessaa dhufa. Isatu xuraa'aa nama godha. Wanti hamaan hundinuu yaada garaa keessaa ba'aawu. Isaanis nama ajjeechaa, ejjummaa, halalummaa, hanna sobaan dhugaa ba'u, nama salphisuus. Isaan kanatu xuraa'aa nama godha malee harka dhiqachuudhaan utuu of hin qulleessin nyaachuun xuraa'aa nama hin godhu. Jedheen. Yesuus achi adeemee gara kutaa biyya Xiroosiif Sidoonitti sokke. Kunoo dubartiin Kanaan tokko naannaa biyya sanaatii dhuftee sagalee guddaadhaan. Ilma Daawit, gooftaa koo, intalli koo hafuura hamaadhaan qabamtee jirti, anaaf maari. Jette. Yesuus garuu sagalee tokko iyyuu isheef hin deebifne. Bartoonni isaa yommus gara isaa dhufanii. Isheen booddeedha iyyaa adeemtu kan waan isheen barbaaddu godhiifi of biraa deebisi. Jedhaniin inni immoo deebisee. Ani warra akka hoolotaa karaa irraa goranii mana Israa'elii badan duwwaaf malee hin ergamne. Jedheen. Dubartittiin garuu dhuftee miilla Yesuusitti kuftee. Yaa gooftaa na gargaari. Jetteen. Yesuus yommus deebisee. Buddeena ijoollotaa fuudhanii saroota darbachuun ba'eessa miti. Jedheen. Isheen. Eeyyee yaa gooftaa, haa ta'u iyyuu malee saroonnis maaddii gooftota isaanii irraa saalcha'u hin nyaatu. Jette. Kanarratti Yesuus. Dubartii nana, amantiin kee guddaadha. Akkuma ati barbaadde siif haa ta'u. Jedhee deebiseef. Intalli ishees si'uma sana fayyite. Ergasii Yesuus achi adeemee ciisa bishaan Galiilaa bira dhufee gaara tokkotti ol ba'ee achin taa'e. Tuuti soonaan baay'een immoo warra hokkulan, warra jaaman, warra kottaa'an, warra arraba didaa akkasumas kan biraa baay'ee fidanii dhufanii miilla Yesuus jala kaa'an. Yommus inni isaan hin fayyise. Tuuti sun immoo warri arraba didaa akka dubbatan, warri kottaa'an akka fayyan, warri hokkolan akka asiif achi adeeman, warri jaaman akka argan hubatee hin raajeffate. Waaqayyo gooftaa Israa'eliif immoo hooqubaa dhiyeesse. Yesuus garuu bartoota isaa ofitti waamee. Namoonni kun guyyaa sadan kana anaa wajjin turan. Nyaatas waan isaan hin qabneef hunduma isaaniif nan o'a. Egaa ani akka isaanii karaatti hin kukkufnetti akkuma beela'aa jiranitti gad isaan dhiisuu hin barbaadu. Isaaniin jedhe. Kanarratti bartoonni isaa. As lafa onaa kanatti buddeena tuuta guddaa kana quubsuu eessa arganna ree? Jedhaniin. Yesuus immoo. Buddeena meeqa qabdu? Jedhee isaan gaafannaan. Isaan immoo. Buddeena torbaaf qurxummii xixinnoo muraasa qabu. Jedhaniin. Yommus inni lafuma sana akka tataa'aniif namoota abboome. Buddeenan torbanii fi
qurxummii wan sana fuudhee waaqayyoof galata galchee caccabsee bartootatti kekkennee bartoonnis tuuta sanaaf dhiyeessan. Hundumti isaaniis nyaatanii quufan. Hurraarraa hafes gundoo gurguddaa torba guutanii fuudhan. Warri buddeenicha nyaatan dubartootaa fi ijoollota malee dhiirota 4,000 turani. Ergasii Yesuus tuuta sana gadhiisee bidiruu yaabbatee gara kutaa biyya Magadaan jedhamu dhaqe. Maatiyoos boqonnaa 16. Warri Fariisotaa fi warri Saduuqotaa dhufanii Yesuusiin qoruudhaaf akka inni milikkita Waaqarraa isaan argisiisuuf gaafatan. Inni immoo deebisee, yeroo galgalaa'u Waaqni diimateera, kanaaf borii bokkaan hin roobu. Ganama immoo boruun diimatee duumessi irra buufateera, kanaaf harraa ni rooba ni jettu. Egaa bifa Waaqaa ilaaltanii waan ta'u himuu beektu. Milikkita yeroo kanaa immoo hubachuu hin dandeessan. Dhaloonni hamaan gara gaggalaanis milikkita ni barbaada. Garuu milikkita Yoonaas irraa kan hafe milikkinni tokkollee hin kennamuuf. Isaaniin jedhe, kana booddee achumatti isaan dhiisee adeeme. Bartoonni yeroo bishaanicha gamatti ce'anitti buddeena tokkollee fudhachuu irraanfatan. Yesuus immoo, ilaalladha, raacitii warra Fariisotaa fi warra Saduuqotaa irraas of eeggadha. Isaaniin jedhe, yommus isaan walii isaanii gidduutti dudubbatanii, isaan buddeena hin fudhataniif akkas jedha jedhan. Yesuus garuu kana baree, yaa warra amantii hirruu, maaliif waa'ee buddeenaa dhabuu keessanitti hiiktanii walii keessan gidduutti dudubbattu? Isin ammayyuu yaadattii hin fudhattanii? Buddeenan shanan namoota 5,000 kennaman, hurraa gundoo meeqas akka walitti qabdan hin yaadattanii ree? Yookiis buddeenan 7 namoota 4,000 kennaman, gundoo meeqas walitti qabdan? Attamittis waa'ee buddeenaaf akka ani isinitti hin dubbatin yaadatti fudhachuu dadhabdarre? Anoo raacatii warra Fariisotaa fi Saduuqotaatti of eeggadhaan jedhe. Isaaniin jedhe, ergasii isaan waa'ee raacitii buddeenaa utuu hin ta'in barsiisa warra Fariisotaa fi Saduuqotaatti akka of eeggatan jechuusaa akka ta'e hubatan. Yesuus gara naannaa mandara Qisaariyaa Filiphoos yommuu dhaqe, namoonni ilma namaatiin eenyu jedhu? Jedhee bartoota isaa gaafate. Isaan yommus deebisanii, kaan inni Yohannis Cuuphaadha jedhu, kaan inni Eliyaas, kaanis inni Ermiyaas yookiis raajota keessaa tokko jedhu jedhan. Yesuus immoo, isinoo eenyu anaan jettu? Jedhee isaan gaafate. Simoon Phexros deebisee, ati Masiihicha ilma Waaqayyo jiraataati jedhe. Kanarratti Yesuus deebisee, yaa Simoon ilma Yoonaa, ati kan ayyaanomtee dha. Kana abbaa koo isa Waaqa irra jirutu sitti mul'ise malee yaanni nama foonii sitti hin mul'ifne. Anis sittan hima, akkuma Phexros jechuun dhagaa jechuu ta'e, ati dhagaa dha. Anis dhagaa hin sochoone kanarratti waldaa koo nan ijaara. Gooftummaan du'as matumaa waldicha irratti humna hin godhatu, hin mo'us. Banaa mootummaa Waaqaa siifan kenna. Waanumti ati lafa irratti hiite Waaqa irratti hidhamaa ni ta'a. Waanumti ati lafa irratti hiikte immoo Waaqa irrattis hiikamaa ni ta'a jedhe. Yommusumas Masiihicha ta'uusaa nama tokkotti iyyuu akka isaan hin himnee fi bartoota isaa cimsee abboome. Yeroo sanaa jalqabee Yesuus gara Yerusaalem akka dhaqan harka maanguddootaatiin, harka lubootaa warra angafootaa fi barsiisota seeraatiin guddaa dhiphachuun, ajjeefamuun, guyyaa 3ffaattis du'aa kaafamuun akka sarra jiru bartoota isaatti mul'isuutti ka'e. Phexros immoo gara bukkeetti isa qabee, Waaqayyo si haa oolchu, kun sirratti dhufuun hin ta'uuf jedhee isa gorsuutti ka'e. Inni garuu gara galee Phexrosiin, na duraa turi seexana nana, ati gufuu anatti taate, ati kan namootaa malee kan Waaqayyo hin yaaddu jedhe. Ergasii Yesuus bartoota isaatiin, namni tokko illee ana duukaa bu'u yoo barbaade waa'ee ofii isaa dhiisee fannoo isaa isa anaaf jedhee baatu ofirraa ka'aatee ana duukaa isaa bu'u. Namni jireenya isaa oolfachuu yoo barbaade
jireenya isaa duraa ni fudhatama. Namni anaaf jedhee jireenya isaa kennummoo isa ni argata. Namni biyya lafaa guutummaatti yoo buufate lubbuu isaa garuu yoo dhabe bu'aan isaa maal ree? Yookiis namni gatii lubbuu isaa maal kennuu danda'a ree? Ilmi namaa ulfina abbaa isaatiin ergamoota isaa wajjin dhufuuf jira. Yommus adduma addaan akka hojii isaatiitti gatii isaa ni kennaaf. Dhuguman isiniin jedha, namoota as dhaabatanii jiran keessaa kaan utuu hin du'in ilmi namaa mootummaa isaatiin dhufuu isaa arguuf jiru jedhe. Maatewos boqonnaa 17. Guyyaa ja'a booddee Yesuus Phexrosiif Yaaqoobiin, Yohannis obboleessa Yaaqoobis fudhatee ol gara gaara dheeraa tokkootti kophaatti isaan baase. Innis bifa ulfina isaatiin isaanitti mul'ate. Fuulli isaas akka biiftuu ibsee, uffanni isaas akka ifaa addaatee balaqqise. Kunoo Museeniif Eliyaas achitti isaanitti mul'atanii isaa wajjin dudubbachaa turan. Phexros gidduutti, yaa gooftaa, asitti argamuun keenya attam gaariidha. Fedha kee yoo ta'e asitti godoo sadii, tokko siif, tokko Museedhaaf, tokkos Eliyaasiif nan ijaara jedhee Yesuusitti dubbate. Utuu inni kana dubbachaa jiruu kunoo duumessi ifa of keessaa qabu tokko isaanitti uffise. Sagaleenis duumessicha keessaa dubbatee, kun ilma koo isan jaalladhu, gammachuun koo isatti raawwatama, isa dhagaa jedhe. Bartoonni immoo sagalicha dhagaanii adda isaaniitiin gombifaman, guddaas hin sodaatan. Yesuus garuu isaanitti dhiyaatee harkaan isaan qabee, ka'aa hin sodaatinaas isaaniin jedhe. Isaan yommuu ol ilaalan Yesuus duwwaa argan malee nama biraa tokko iyyuu hin argine. Isaan gaaricha irraa utuu gadi bu'uutti jiranii Yesuus, ilmi namaa du'ee warra du'an keessaa hamma kaafamutti mul'ata argitan kana nama tokkotti iyyuu hin himinaa jedhee bartoota isaa abboome. Kana booddee bartoonni, egaa maaliif barsiisonni seeraa Eliyaas dura dhufuutu ta'a jedhu jedhanii isa gaafatan. Yesuus immoo deebisee, Eliyaas waan hundumaa iddootti deebisuudhaaf dhufuun isaa beekamaadha. Ani garuu Eliyaas kanumaan durayyuu akka dhufe isinittan hima. Namoonni waanuma jaallatan isa irratti hojjetan malee isa hin hubanne. Ilmi namaas immoo akkasuma harka isaanitti dhiphachuuf jira isaaniin jedhe. Yommus bartoonni waa'ee Yohannis cuuphaatiif isaanitti dubbachuusaa hin hubatan. Isaan gara tuuta sanaatti yommuu deebi'an namni tokko Yesuusitti dhiyaatee jilbeenfatee isa kadhatee, yaa gooftaa, ilma koo anaaf maari. Innoo dhukkuba yeroo yerootiin nama kuffisu tokkoon qabamee baay'ee dhiphachaa jira. Takka takka ibidda keessatti hin kufa, takka takkas bishaan keessatti hin kufa. Ani bartoota keetti isa fideera, isaan garuu isa fayyisuu hin dandeenye jedhe. Yesuus deebisee, isin dhaloota hin amannee fi jal'aanana, hamma yoomitti isinii wajjinee jiraachuun anaaf ta'a? Hamma yoomittis ba'aanatti taatu? Mucicha as naa fida jedhe. Yesuus hafuuricha hamaa sana ifannaan inni gurbicha keessaa ba'e. Gurbichi immoo si'uma sana fayye. Bartoonni ergasii kophaatti gara Yesuus dhufanii, nuyi maaliif hafuuricha hamaa sana baasuu hin dandeenye jedhanii isa gaafatan. Yesuus immoo deebisee, amantiin keessan waan hir'ateef kaa, anoo dhuguman isiniin jedha, amantii hamma ija sanaa ficaa geessu utuu qabaattanii gaara kanaan asii ka'i achi butadhu hin jettu. Gaarichis asii ka'ee achi ni butata. Wanti isinii fi hin danda'amnes hin jiru. Inni akkasii kun kadhataan soomuudhaanis malee gonkumaa hin baafamu jedheen. Bartoonni Galiilaatti Yesuus biratti walitti qabamnaan, Yesuus, ilmi namaa harka namootaatti dabarfamee ni kennama, isaan isa ni ajjeesu, inni garuu guyyaa sadaffaatti du'aa ni kaafama isaaniin jedhe. Kanarratti bartoonni baay'een gaddan. Yesuusiif bartoonni isaa Qifirnaahomitti gallaan warri gibira mana qulqullummaa fuudhan Phexros bira dhufanii,
barsiisaan keessan gibira mana qulqullummaa hin baasu? Jedhanii isa gaafatan. Phexros immoo deebisee, lakkii hin baasa jedheen. Phexros gara manaa dhufee utuu inni hin dubbatin Yesus, maal sitti fakkaataa yaa Simoon? Mootonni biyya lafaa qaraxa yookiis gibira eenyurraa fudhatu? Namoota isaaniirraa moo yookiis warra ormaarraa fudhatu? Jedhee isa gaafate. Phexros deebisee, warra ormaarraa fudhatu jennaan. Yesus immoo, yoos namoonni isaanii hin gaafataman ka? Haa ta'u iyyuu malee, nuyi gufuu akka isaanitti hin taanetti gara ciisa bishaanii dhaqiitii hokkoo ittiin qurxummii qaban bishaanichatti darbadhu. Qurxummii isa dura ba'u fuutee afaan isaa yoo bante horii meetii akka birrii lamaa ni argatta. Meeticha kana fuudhiitii anaaf ofii keetiifis itti kenni jedheen. Maateewos boqonnaa 18. Yeroo sanatti bartoonni Yesuusitti dhi'aatanii, mootummaa Waaqaa keessatti hundumarra kan caalu eenyu? jedhaniin. Yommus inni mucaa tokko gara isaatti waamee isaan gidduu dhaabbachiisee, ani dhuguman isinitti hima, deebitanii akka mucooliyyoo ta'uu dhaabaattan mootummaa Waaqaatti matumaa hin galtan. Eenyullee akka mucaa kanaatti yoo gadi of deebise mootummaa Waaqaatti hundumaa irra kan caalu isa. Eenyullees mucaa akkasii tokko maqaa kootiin kan simu ana sima jedhe. Yesus itti fufee, eenyullee warra xixinnaa anatti amanan kana keessaa tokko gufachiisurra dhagaan daakuu guddaanii morma isaatti hidhamee tuujjuba galaanaa keessatti liqimsiifamuu isaaf wayya ture. Gufannaan waan dhufuuf biyya lafaatiif wayyoo! Gufannaanii dhufuun irra jira'o! Garuu nama gufannaan karaa isaa dhufu sanaaf wayyoo! Harki kee yookiis miilli kee yoo si gufachiise of irraa murii gati. Harka lama yookiis miilla lama qabaattee ibidda bara baraatti darbatamuu kee manna bu'aanii dhagna keetii hirruu ta'e yookiis hokkolaa taate jireenyatti galuu siif wayya. Iji kee yoo si gufachiise of keessaa baasii gati. Ija lachuu qabaattee qiliilee ibiddaatti darbatamuu kee manna ija tokko qabaattee jireenyatti galuu siif wayya jedhe. Yesus, isaan xixinneeyyoo kana keessaa tokkollee akka hin tuffanne ilaalladhaa. Ani isinittan hima, Waaqarraa ergamoonni warri isaan eeguudhaaf kennaman guyyaa hundumaa fuula abbaa koo isa Waaqarraa duratti ni ergamuo. Ilmi namaas isa bade oolchuuf dhufe. Namni tokko hoolota dhibba qabaatee tokko keessaa yoo bade 99 gaarota irratti dhiisee isa bade sana barbaachuu hin dhaqure. Maal isinitti fakkaata? Ani dhuguman isinitti hima, yoo argate 99 warra takkaa karaa irraa hin badin caalaatti isatti ni gammada. Akkasumas isaan xixinneeyyoo kana keessaa tokkollee baduun jaalala abbaa keessan isa Waaqarraa miti jedhe. Yesus itti fufee, obboleessi kee Yosiyak dhaqii lafa isin lamaan kophaa jirtanitti balleessaa isaa itti hime. Inni yoosi dhaga'e obboleessa kee deebifteetta. Inni yoosi dhaga'uu dhaabaate garuu dubbiin hundinuu amansiisaa dhuga baatota lama yookiis sadiitiin dhaabataa akka ta'utti nama kan biraa tokko yookiis lama ofii wajjin fudhadhuu dhaqe. Isaanis yoo dhaga'uu dide waldaatti hime. Waldaayyuu yoo dhaga'uu dide immoo si biratti akka nama hin amaninii fi akka qaraxxuu hin amanamnetti haala ka'ama. Ani dhuguman isiniin jedha, waanumti isin lafarratti hiitan Waaqarrattis hidhamaa ni ta'a. Waanumti isin lafarratti hiiktan immoo Waaqarrattis hiikamaa ni ta'a. Ammas isiniin nan jedha, isin keessaa namoonni lama biyya lafaa kanarratti waa'ee waan tokkotti walii galanii yoo kadhatan abbaa koo isa Waaqarraa biraa wanti isaan kadhatan ni kennamaaf. Iddoo namoonni lama yookiis sadii maqaa kootiin walitti qabamanitti
ani achitti isan gidduutti nan argama jedhe. Ergasii Phexros gara Yesuusitti dhiyaate, Gooftaa, obboleessi koo si'a meeqa yoo na yakke dhiisuuf hamma si'a torbaatti jedheen. Yesuus deebisee, ani hamma si'a torbaatamii torbaatti malee hamma si'a torbaatti siinin jedhu jedheen. Yesuus itti fufee, akkasumas mootummaan Waaqaa mootii hojjettoota isaa irraa gatii lakka'achuu fi murtoo godhetti ni fakkeeffama. Yommuu inni lakka'achuu jalqabetti immoo nama inni meetii miliyoona baay'ee irraa qabu tokko itti fidan. Namichi waan baasu dhabnaan garuu gooftaan isaa gatichi haa baafamuuf inni haati manaa isaa, ijoolleen isaa, wanti inni qabu hundinuus akka gurguraman abboome. Hojjetaan sun immoo miilla gooftaa isaa jalatti lafa dha'ee, gatii kee hundumaa siifan baasaatii anaaf oolchi jedhee cimsee kadhate. Kana irratti gooftaan isaa hojjetaa isaa sanaaf garaa laafee isa gadi dhiise. Gatii isa irraa qabus ni dhiiseef. Hojjetaan sun garuu akkuma gadi ba'een hojjetaa dhuma akka isaatii kan gatii akka birrii 100 irraa qabutti ba'ee morma isaa hudhee qabee, gatiin sirraa qabu anaaf baasi jedhe. Hojjetichi akka isaatii sun immoo miilla isaa jalatti kufee, anaaf obsi, gatii keessiifan baasa jedhee kadhate. Abbaan gatii garuu ni dide. Hamma namichi gatii isaa baasuufitti dhaqee mana hidhaatti isa galchisiise. Hojjetoonni akka isaatii warri kaan waan ta'e kana yommuu argan baay'ee gaddan. Dhaqanis waan ta'e kana hundumaa gooftaa isaaniitti himan. Kana irratti gooftaan isaa hojjetaa isa duraa sana waamsisee, ati hojjetaa hamaa nana, ani gatii sirra jiru sana hundumaa waan ati ana kadhatteefan siif dhiisa. Akkuma ani siif oo'e, atis immoo hojjetaa akka keetiitii fi oo'uun siif hin ta'u tureere jedheen. Akkasitti gooftaan isaa dheekkamee hamma inni gatii isaa irra jiru hundumaa baasutti dabarsee warra isa dhiphisanitti kenne. Isinis tokkoon tokkoon keessan garaa keessaniin obboleessa keessaniif yoo dhiisuu dhaabaattan abbaan koo inni waaqarraa akkas isiniin godha jedhe. Maatewos boqonnaa 19. Yesuus dubbii kana hundumaa dubbatee erga raawwatee Galiilaadhaa ka'ee gara kutaa biyya Yihudaa isa laga Yordaanos gamaa dhaqe. Tuuti soonaan guddaan isa duukaa bu'e. Inni immoo warra dhukkubsatan achitti isaan hin fayyise. Yommus warri Fariisotaa gara isaa dhufanii isa qoruudhaaf, namni tokko sababiin halleen haadha manaa isaa baasuun seeraa jedhanii gaafatan. Inni garuu deebisee, Waaqayyo inni jalqabatti isaan uume dhiiraa fi dubartii akka uume hin dubbifneere jedhe. Itti dabalees, sababii kanaaf dhiirri abbaa isaa fi haadha isaa ni dhiisa, haadha manaa isaattis ni maxxana, isaan lachanuus foon tokko ni ta'u. Egaa isaan lama miti, foon tokko malee. Kanaafis waan Waaqayyo walitti qabsiise namni gargar hin baasin jedhe. Fariisonni immoo, yoos Museen caaffata ittiin ishee baasu kenneefi haa baasu jedhee maaliif abboome ree jedhanii Yesuusiin gaafatan. Yesuus deebisee, Museen sababii mata jabina keessaniitiif haadha manaa keessan akka baaftanii fi karaa isiniif bane malee jalqabatti akkasin turre. Ani isinittan hima, yoo isheen ejjite malee namni haadha manaa isaa baasee kan biraa fuudhe ni ejja isaaniin jedhe. Yommus bartoonni isaa, seerri abbaa manaa haadha manaa isaatti hidhu akkas yoo ta'e fuudhuu hin wayyu ittiin jedhan. Yesuus immoo deebisee, dubbii kana warra isaaniif kenname duwwaatu mataatti fudhata malee namni hundinuu danda'ee mataatti hin fudhatu. Dhalachuu isaaniitii jalqabanii xu'aashii kan ta'an jiru. Warri harka namaatti xu'aashii ta'anis jiru. Mootummaa Waaqaatiif jedhanii warra akka xu'aashii of godhanis jiru. Namni kana mataatti fudhachuu danda'u
haa fudhatu. Isaaniin jedhe. Ergasii Yesuus harka isaa irra kaa'ee akka isaaniif kadhatuuf namoonni mucoolii gara isaatti fidan. Bartoonni garuu ifatanii isaan dhowwan. Yesuus immoo, lakkisaa mucoolii dhiisaa, gara koo dhufuu isaan hin dhowwinaa, mootummaan Waaqaa warra akkasiitiif hin ta'a jedhe. Yesuus harka isaa mataa mucoolii irra hin kaa'e. Kana booddee immoo achiin adeeme. Kunoo namni tokko gara Yesuus dhufee, yaa barsiisaa, jireenya bara baraa qabaachuuf hojii gaariin gochuun anaaf ta'u maali inni? Jedheen. Yesuus immoo, waa'ee hojii gaarii maaliif ana gaafatta? Isa tokkicha sanatu gaariidha. Jireenya sanatti galuu yoo feete garuu abboommota eegi. Ittiin jedhe. Kanarratti dargaggeessichi, abboommota isaan kam? Jedheen. Yesuus immoo deebisee, hin ajjeesin, hin ejjin, hin hatin, sobaan namarratti dhugaa hin ba'in. Abbaa kee fi haadha keef ulfina kenna. Namas akka mataa keetiitti jaalladhu isa jedhu. Jedheen. Dargaggeessichi yommus, kana hunduma raawwadheera. Egaa amma maaltu na duraa hirratee? Jedheen. Kana booddee Yesuus deebisee, raawwattii guutuu ta'uu yoo feete dhaqii qabeenyaa kee gurguri, warra deegaadhaaf kenni. Waaqa irratti badhaadhummaa ni qabaatta. Kottuutii ana duukaa bu'i. Jedheen. Dargaggeessichi qabeenya guddaa qaba waan tureef dubbii kana yommuu dhaga'ee gaddee achii in adeeme. Ergasii Yesuus bartoota isaatiin, ani dhuguman isinitti hima, namni sooressi mootummaa Waaqaatti galuu ni rakkisaadha. Ammas isinittan hima, sooressi tokko mootummaa Waaqayyooti galurra gaalli qaawwa lilmoo keessa ba'uutu salphata jedhe. Bartoonni kana yommuu dhaga'an baay'ee na'anii dinqifatanii, egaa eenyutu fayyuu danda'aare jedhan. Yesuus immoo gara isaanii ilaalee, kun namootaaf hin danda'ama, Waaqayyoof garuu wanti hundinuu ni danda'ama isaaniin jedhe. Phexros kana irratti, kunoo nuyi hundumaa dhiibnee si duukaa buune yooti, egaa maal arganna laata ree? Jedheen. Yesuus immoo, ani dhuguman isinitti hima, biyya lafaa ishee haaraatti ilmi namaa ulfina isaatiin teessoo irra yommuu taa'u, isinii warri na duukaa buutan immoo teessota 12 irra teessanii gosa Israa'el 12 keessatti firdii ni kennitu. Namni maqaa kootiif jedhee manneen yookiis obboloota yookiis obboleettota yookiis abbaa yookiis haadha yookiis ijoollee yookiis araddaa dhiise dachaa 100 ni fudhata. Jireenya bara baraas ni argata. Garuu baay'een warra dura jiran keessaa warra hundumaa booddee kan ta'an jiru. Warra hundumaa booddee jiran keessaas warra duraa kan ta'an jiru. Isaaniin jedhe. Maateos boqonnaa 20. Yesuusis, mootummaan Waaqaa akka nama araddaa qabu tokkooti. Namichi iddoo dhaabaa wayinii isaatii fi hojjettootaa qacarachuudhaaf ganama obboroodhaan gadi ba'e. Inni guyyaatti nama tokkoo fi birrii tokko kennuudhaaf hojjettoota sanaa wajjin erga walii gale gara iddoo wayinii isaatti isaan erge. Gara sa'aatii 3 achi ba'ee, kaan immoo lafa gabaa hojii malee dhaabatanii arge. Jara sanaanis, isinis gara iddoo wayinichaa dhaqaa, ani immoo waan ta'u isiniifan kenna jedhe. Jarris ni dhaqan. Gara sa'aatii 6, gara sa'aatii 9 ammoo gadi ba'ee akkasuma godhe. Gara sa'aatii 11 gadi ba'ee kan biraa immoo utuu dhaabatanii arge. Isaaniinis, maaliif guyyaa guutuu hojii malee addana dhaabattu jedhe. Isaanis, namni tokko iyyuu hojiitti waan nu hin qacaratinii fi as dhaabanna jedhaniin. Inni immoo, isinis gara iddoo wayinichaa dhaqaa jedheen. Yeroo galgalaa'es abbaan wayinichaa isa hojii isaa adeemsisuun, hojjettoota waami, warra booddeetii jalqabii hamma warra duraatti beenyaa isaanii baasiif jedhe. Warri gara sa'aatii 11
cacaraman dufani beri tokko fudatan. Warri dura yammu dufani mo cala wani argatan isani tifakkati. Garu isanis beri tokko fudatan. Hata uyu male fudatani abba waini cha irretti gunguman. Isan warri bodde kun saati tokko du wafocetan. Ati garu nui warra dadabbi guyicha fi ho asafa bate wajjini wal isan qittesit ittin jedan. Namichi garu isan keessa isa tokkon. Ya namicho ani wan tokkolle sittin ballesin. Ati birri tokkotti ana wajjini wali hingallere. Amma kanke fudaddu dak ani namicha isa bodde kanafisi hammuma kanketi kennu fi nan feda. Animo hori ofi kotin wanani fede gochuni anafi hintaure. Yokese arjummako wenata cheden. Akkasuma warri bodde warra dura warri duras warra bodde nitau. Jede. Yesus gara Yerusalemit olimba ature. Karatimo bartota kudalaman kopati fudate. Kuno nui gara Yerusalemiti olbauken. Ilmi namammo lubota warra angafotatti barsisota seerattis dabarfame ni kennama. Isanis yakka du'a itti nimuru akka itti gaisanif akka reebamuuf akka fannifamuufis saba waaqayyo warra hinta initti dabarsani isani kennu. Kuyyaa sadaffaattimmo du'a ni kaafama. Isaanin jedhe ergasii haati ilmaan Zabdeyoos ilmaan shee wajjin gara Yesus dhufte waa kadhachuudhaaf miila isaatti kufte. Inni immoo maal barbaadda isheedhaan jedhe. Isheen itti fuftee ilmaan koo kun lamaan mootummaa kee keessatti inni tokko gara mirga kee inni tokko immoo gara bitaa kee akka ta'aniif abboome ittiin jette. Yesus garuu deebisee waan kadhattan hin beektan. Isin immoo xoofoo dhiphinaa ani keessaa dhuguuf jiru keessaa dhuguu ni dandeessu jennaan. Isaan immoo hin dandeenya jedhaniin. Innis xoofoo koo keessaallee dhuguuf jirtu gara mirga koo yookiis gara bitaa koo taa'uu garuu kennuun kan koo miti. Taa'umsi sun warra kanaan dura abbaa kootiin qopheeffameefiif ta'a. Isaaniin jedhe bartoonni warri kaan kurnan yommuu kana dhaga'an obboloota lamaan sanatti aaran. Yesus garuu gara isaatti isaan waame warri saba biyya lafaa kana abbooman gooftummaadhaanii akka isaan seerratanii isiniyyuu ni beektu. Gurguddoonni isaaniis aboo isaanii isaan irratti argisiisu. Isin gidduutti akkas hin ta'u. Eenyullee isin keessatti guddaa ta'uu kan barbaadu hojjetaa keessan ta'utu isarra jira. Eenyullee isin keessaa dura ta'uu kan barbaadu garbicha isinii fi ta'utu isarra jira. Ilmi namaas akkasuma hojjechiifachuudhaaf hin dhufne. Namootaaf hojjechuu fi lubbuu isaa furii namoota baay'eedhaaf kennuuf dhufe malee jedhe. Akkuma isaan Yerikoodhaa ba'aniin tuuti soonaan baay'een Yesus duukaa bu'an. Kunoo namoonni jaamonni lama karaa bukkee hin taa'u turan. Isaanis Yesus achiin darbaa akka ture dhageenyaan iyyanii, "Gooftaa ilma Daawit nu maari!" jedhan. Tuuti sun calluma isaan jechisiisuudhaaf isaan ifate. Isaan garuu ittuma caalchisanii iyyanii, "Gooftaa ilma Daawit nu maari!" jedhan. Yommus Yesus dhaabbatee isaan waame, "Maal akkan isiniif godhu barbaaddu?" jedhe. Isaan immoo deebisanii, "Gooftaa ija keenya akka nu hubantu!" jedhaniin. Yesusis gara laafinaan ija isaanii qaqqabnaan achumaan agartuun isaanii deebi'ee fi isa duukaas bu'an. Maatewos boqonnaa 21. Isaan Yerusaalemitti dhiyaatanii gara gaara ejersaa Beetfaagee yommuu ga'an Yesus bartoota lama ergee, "Ganda fuula keessan jiru sana dhaqaa. Achumaan harree yaabbii hidhamtee ilmoon ishee bira dhaabattu ni argattu. Hiikaatii naa fidaa. Namni tokko yoo waa isiniin jedhe immoo, 'Gooftaatu dhimma isaanii qaba; utuu hin turinis isaanii ni deebisa.'
ittiin jedha. Isaaniin jedhe, kun immoo wanta raajichi jedhe akka fiixaan ba'uuf ta'e. Inni namoota xiyoonitti himaa, mootiin keessan gaduuf deebisee, kunoo inni harree yaabbii keessaa ilmoo harree irra taa'eessiif in dhufa. Isa jedhudha. Kanarratti bartoonni dhaqanii akkuma Yesuus isaan ajaje godhan, harree sana ilmoo ishee wajjin fidanii uffata isaanii irra buusan. Yesuus immoo irra taa'e. Tuuta sana keessaa harki caalaan uffata isaanii karaarra afan. Warri kaan immoo damee baala qabu muka irraa kukkutanii karaarra firfirsan. Tuuti warri dura adeemaniif warri duukaa bu'an sagalee isaanii ol fudhatanii, Hoosaa'innaa ilma Daawitiif, inni maqaa Waaqayyo Gooftaatiin galateeffamaadha. Hoosaa'innaa ol Waaqa gubbaatti jedhan. Yerusaalemitti yommuu inni galee mandarichi guutummaatti raafame. Namoonnis, inni kun eenyu? jedhan. Tuuti isaa wajjin adeemus, kun raajicha Yesuus nama Naazireet kutaa biyya Galiilaati jedhee deebise. Yesuus ergasii mana qulqullummaatti ol lixee warra mana qulqullummaa keessatti bitanii fi warra gurguran hundumaa gadi baate. Gabatoota warra horii callaa geggeeddaranii fi taa'umsa warra gubee gurguranii gadi garagalchee, manni koo mana kadhataa jedhamee ni waamama jedhamee caafameera. Isin garuu holqaattuu isa godhattan. Isaaniin jedhe, warri jaaman warri hokkolaniis mana qulqullummaa keessatti isa bira dhufan. Inni immoo isaan fayyise. Luboonni warri angafoonni fi barsiisonni seeraa wanta dinqisiisaa inni gochaa turee fi ijoollota mana qulqullummaa keessatti sagalee isaanii ol fudhatanii, jedhan yommuu argan in aaran. Kanarratti isaan, waan isaan kun jedhan dhageessaa jedhaniin. Yesuus immoo deebisee, eeyyee mucooliinii fi daa'imoonni afaan isaaniitiin akka si galateeffatan goote isa jedhu takkaa hin dubbifneere isaaniin jedhe. Kana booddee Yesuus isaan dhiisee mandaricha keessaa ba'ee Bitaaniyaa dhaqee achi bule. Yesuus ganama barii gara mandarichaatti utuu deebi'uu in beela'e, muka harbuu tokko karaa bukkeetti argee gara isaatti yommuu goree baala duwwaa malee homaa irraa hin arganne. Kanaaf mukichaan, bara baraan iji sirraa hin argamin jedhe. Kanarratti harbichi achumaan goge. Bartoonni mukicha yommuu argan raajeffatanii, attamitti mukti harbuu sun achumaan gogee jedhan. Yommus Yesuus deebisee, ani dhuguman isiniin jira, amantii yoo qabaattan, yoo mamuu dhaabaattanis mukicha irratti waan ta'e duwwaa hin gootan. Gaaruma kanaan ol kaafamii galaanattis darbatami yoo jettaniyyuu ni raawwatama. Amantanii kadhataanii waan dhi'eeffattan hundumaa ni fudhattu isaaniin jedhe. Yesuus mana qulqullummaatti ol galee utuu barsiisuu luboonni warri angafoonni fi maanguddoonni jaraa isa biraan ba'anii, gooftummaa maalitiin kana hundumaa goota? Gooftummaa kanas eenyutu siif kenne? jedhaniin. Kanarratti Yesuus deebisee, anis immoo dubbii tokko isinan gaafadha. Yoo isinii deebii isaa anatti himtan, anis immoo gooftummaa maaliitiin kana hundumaa akkan godhu isinitti nan hima. Cuuphaanii Yohannis cuuphe eessaa abboomame? Waaqayyo biraa moo nama biraa abboomame? isaaniin jedhe. Isaanis walii wajjin dudubbatanii, Waaqayyo biraa yoo jenne yoos immoo maaliif dubbii isaa hin amanirree? nuun jedha. Nama biraa akka hin jenneef namoonni hundinuu Yohannisiin raajitti waan fudhataniif isaaniin sodaanna jedhan. Kanaaf, nu hin beeknu jedhanii Yesuusiif deebisan. Yesuus immoo, egaa anis kana hundumaa gooftummaa maaliitiin akkan godhu isinitti himu isaaniin jedhe. Yesuus amma immoo, waa'ee isa ani isinitti himuuf jedhu kanaa maal yaaddu? Namni ilmaan lama qabu tokko ture. Innis ilma isaa isa tokko bira dhaqee, yaa ilma ko, dhaqiitii harraa dhaabaa wayinii keessaa hojjedhu jedheen. Ilmi isaa sun immoo,
ano innaku jede debsef ergasi garu gabbe ek namichi ergasi ilma isa isa kan bra ake isuma ilma isa isa tokkotti dubbate ithime innimo tole ya bayeko jede garu hin dagne isan laman sanakeessa isa kami inni jaalala abba isaati godhe jedeen jarrimmo isa duraati jedhanii deebisan. Yommus Yesus ani dhuguman isinitti hima warri jallisanii qaraxa fuudhanii fi gaala mootonni isin dura mootummaa waaqayyootti ni galu yommuu Yohannis cuuphaanii qajeelummaa isin barsiisuu dhufe isin isa hin amanne. Qaraxxoonnii fi gaala mootonni garuu isa ni amanan. Isin immoo erguma kana argitanii booddeeyyuu gaabbitanii isa hin amanne. Isaaniin jedhe Yesus itti fufee, fakkeenya biraa tokko dhagaa. Abbaan warraa mukeetii wayinii baay'ee lafa isaa irra dhaabe tokko ture. Naannoo isaatti dallaa dhagaa ijaare. Boollaa ija wayinii keessatti cuunfanii dallicha keessatti qotee siree irra ta'anii eeganis ijaare. Namoota hojjetanii eeganis isaa wajjin ija isaa irraa hirmaatanitti kennate biyya tokko dhaqe. Yeroon itti iji wayinii bilchaatu geenyaan ija mukeetii wayinichaa irraa kan isa ga'u fudhachuudhaafi hojjettoota isaa gara warra wayinicha eeganitti erge. Warri wayinicha eegan immoo hojjettoota sana qabanii isa tokko ni reeban, isa kaan ni ajjeesan, isa kaanis dhagaadhaan rukutan. Abbaan wayinichaa ammammoo hojjettoota biraa warra duraa irra baay'atan isaanitti erge. Isaaniinis immoo akkuma warra duraa godhan. Namichi hundumaa booddee ilma koo ni safeeffatu jedhee ilma isaa gara isaanitti erge. Warri wayinicha eeganii ilmicha yommuu argan isa kana abbaa wayinichaa kan dhaalu kotta isa ni ajjeefna dhaala isaas ni arganna waliin jedhan. Isaan isa butanii dhaabaa wayinichaa keessaa gadi baasanii isa ajjeesan. Egaa abbaan wayinichaa yommuu dhufu warra wayinicha eegan sana attam godhinna laata ree? Isaaniin jedhe. Isaan immoo deebisanii warra moota sana amma itti fidee isaan ni balleessa. Mukeetii wayinii sanas namoota biraa warra hojjetanii eeganii isaa wajjin ija isaa irraa hirmaatanitti dabarsee ni kennata. Egaa isaan yeroo yerootti ija isaa ni kennuuf jedhan. Kanarratti Yesus, isin caaffata qulqullaa'an keessaa dhagichi mana ijaartuun tuffatan inni dhagaa mataa golee qajeelchu ta'e kuni gocha gooftaati. Ija keenyattis dinqiidha kan jedhu takkaa hin dubbifneere? Egaa mootummaan Waaqayyoo isin irraa fudhatamee saba ija isaaf godhatuu fi akka kennamu isinittan hima. Dhagaa kana irratti kan kufu ni caccaba. Dhagichi nama irratti yoo kufe garuu isa ni buruqsa. Isaaniin jedhe luboonni warri angafoonni fi warri Fariisotaa fakkeenyota inni dubbate yommuu dhaga'an akka inni waa'ee isaaniitiif dubbate hin baran. Kanarratti isa qabachuu yaalan garuu tuuta warra Yesuusiin akka raajiitti fudhatan sana sodaatan. Maatewos boqonnaa 22. Yesuus ammoo fakkeenyaan namootatti dubbate. Mootummaan Waaqaa mootii ilma isaatii fi cidha godhatetti fakkeeffama. Mootichi warra cidhichaatti waamamanii turan haa yaadachiisanii fi hojjettoota isaa erge. Isaan garuu dhufuu hin jaallanne. Amma immoo hojjettoota kan biraa ergee warra waamamanii sanaan, kunoo nyaanni qophaa'eera, sangoonni horiin coccoomoon qalamaniiru, hundinuus qophaa'aadha, gara cidhichaatti kottaa jedhaatii itti himaa jedhe. Warri waamaman garuu tuffatanii inni tokko gara qotisa isaa, inni kaanis gara bittaa gurgurtaa isaa dhaqe. Warri kaan immoo hojjetoota mootichaa qabanii salphisanii ajjeesaniis. Mootichi yommus baay'ee aaree loltoota isaa itti ergee
warra hojjetaa isaa ajjeesan sana balleesse mandara isaanii gube. Ergasii hojjettoota isaatiin cidhichi qophaa'aadha. Warri waamaman garuu cidhichaa fi hin malle. Gara karaa mandaraatti galchuu dhaqa. Namuma argitanis gara cidhichaatti waamaa jedhe. Yommus hojjettoonni sun gara karaa gurguddaatti ba'anii kan argatan hundumaa warra hamootas warra gaggaaris dachaasan. Manni cidhichaas keessummootaan guute. Kana booddee mootichi keessummoota isaa ilaaluudhaaf ol galee nama uffata cidhaa hin uffatin tokko arge. Namichaan immoo, "Namicho, uffata cidhaa malee attamitti asitti wallitte?" jedhe. Namichis waan dubbatu dhabe. Yommus mootichi warra achi keessaa ergamaniin, "Harka isaa fi miilla isaa hidhaatii dukkana isaa alaatti darbadhaa. Achitti namoonni ni boo'u, ilkaanis ni qaru" jedhe. Warri waamaman baay'eedha, warri fo'aman garuu muraasa. Jedhee dubbii isaa xumure. Yommus warri Fariisotaa dhaqanii waan inni dubbatuun kiyyootti isa galchuudhaaf Yesuus irratti mari'atan. Ergasiis duukka buutuu isaanii akkasumas warra garee Heroodis keessaa gartokko gara Yesuusitti erganii, "Yaa barsiisaa, akka ati dhuga qabeessa taate karaa Waaqayyoos dhugaa dhumaan akka barsiiftu beekna. Ati nama hin sodaattu, nama wal caalchisuunis si bira hin jiru. Ammas maal sitti fakkaata? Mootii warra Roomaatiif gibira baasuun seera moo seera miti? Nutti himi" jedhaniin. Yesuus garuu jal'ina isaanii beekee, "Isin warra of hin argineenana maaliif na qortu? Horii ittiin gibira sana baaftanii anatti agarsiisa" jedhe. Kanaaf isaan bifa horichaa isatti fidan. Yesuus immoo, "Kun bifa eenyuuti? Caaffata eenyuutis?" jedhe. Isaanis, "Kan mooticha warra Roomaati" ittiin jedhan. Achumaanis Yesuus, "Egaa mootichaa fi kan fudhachuun isaaf ta'u kenna. Waaqayyoofis kan fudhachuun isaaf ta'u kenna" isaaniin jedhe. Yeroo kana dhaga'anitti dinqifatanii achumatti isa dhiisanii adeeman. Gaafasuma saduuqonni warri du'aa ka'uun hin jiru jedhan gara Yesuus dhufanii, "Yaa barsiisaa, namni tokko dhalootuu hin godhatin yoo du'e, obboleessi isaa niitii sana dhaalee sanyii obboleessa isaatiif haa dhaabu" jedhe Museen. "Kunoo obboloonni torban nu gidduu jiraachaa turan. Inni hangamni niitii fuudhee utuu dhala hin godhatin niitii isaa obboleessa isaatti dhiisee du'e. Inni lammaffaan, inni sadaffaanis hamma isa torbaffaatti ishee fuudhanii dhala utuu hin godhatin irraa du'an. Hunduma isaanii booddee immoo dubartittiin hin duute. Egaa hundumti isaanii ishee fuudhanii turan yoo du'aa ka'utti isaan torbanuu keessaa isa kamiif haadha manaa taatiree?" jedhanii isa gaafatan. Yesuus garuu deebisee, "Caaffata qulqullaa'aa humna Waaqayyoos waan hin beekinii fi irraa kaattan. Du'aa ka'utti akka ergamoota Waaqayyoo warra Waaqa keessaa ta'u malee hin fuudhan, hin heerumanis. Waa'ee ka'uu warra du'anii immoo isa Waaqayyo isiniin jedhe hin dubbifneere? Inni, 'Ani Waaqayyo isa kan Abraham, Waaqayyo isa kan Yisihaaq, Waaqayyo isa kan Yaaqoob jedheera. Inni Waaqayyoo warra du'anii miti, Waaqayyo warra jiraataniiti malee" isaaniin jedhe. Yommus namoonni kana dhaga'anis barsiisa isaatti hin dinqifatan. Yesuus warra saduuqotaa afaan qabachiisuu isaa yommuu dhaga'an warri Fariisotaa achitti walitti dacha'an. Isaan keessaa immoo namichi seera beekaan tokko Yesuusin qoruudhaaf gaaffiisa gaafate, "Yaa barsiisaa, seera keessaa abboommiin inni hundumaarra caalu isa kamii?" jedhe. Yommus Yesuus deebisee, "Waaqayyo kee goofticha garaa kee guutuudhaan, jireenya kee guutuudhaan, yaada kee guutuudhaanis jaallachuutu siif ta'a. Abboommiin hundumaarra caalu inni duraa isa kana. Abboommiin inni lammaffaan akkuma isa duraati. Nama akka mataa keetiitti jaallachuutu siif ta'a. Seerrii fi barsiisee raajotaa hundinuu abboommii kana lamaanii irra dhaabatanii jiru" jedheen. Akkuma warri Fariisotaa walitti dacha'anii jiranitti
Yesus gaffi isan gafat. Wae masiicha maliyaddu inni ilma enyuti. Jede. Isan immo. Ilma Daawit. Jedani debisanif. Kanarat inni. Yos immo. Attamitti Daawiti hafuro qulqulluudhaan geggeeffame. Gooftaa ittiin jedhere. Gooftichi gooftaa kootiini. Diinota kee miillan kee jalaa hamma ani siif kaa'utti gara mirga koo taa'i jedheera jedhee dubbate. Egaa Daawiti gooftaa koo jedhee erga isa waame attamitti immoo ilma isaa ta'are. Isaaniin jedhe namni tokko illee sagalee tokko deebii isaaf kennuu hin dandeenye. Guyyaa sanaa jalqabees gaaffii tokko isa gaafachuudhaaf namni ija jabaate hin turre. Maatewos boqonnaa 23. Ergasii Yesus tuuta achi jirutti bartoota isaattis dubbatee. Barsiisonni seeraa, Fariisonnis iddoo Musee bu'anii ni barsiisu. Waan isaan isinitti himan hundumaa godhaa eegaas. Garuu hojii isaanii duukaa hin bu'inaa. Isaan ni dubbatu malee isa dubbatanii hojiidhaanii hin raawwatan. Isaan ba'aa ulfaataa hidhanii gatittii namootaarraa ni kaa'u. Ofii isaaniitii garuu qubuma isaaniiyyuu itti hin buusan. Isaanii waan hojjetan hundumaa namootatti of argisiisuudhaaf hojjetu. Isa yeroo kadhataatti akka kudhaamaa rarraafatanis ni ballisu. Shaashara isa ittiin seera Waaqayyoo yaadachuudhaaf uffata isaaniitti hodhatanis ni dheeressu. Lafa cidhaatti iddoo ulfinaa, manneen sagadaattis taa'umsa olaanu jaallatu. Gabaa keessattis namoonni gugguufanii akka nagaa isaan gaafatan. Barsiisaa guddaa akka isaaniin jedhanis ni jaallatu. Isin garuu barsiisaa guddaa ofiin hin jechisiisinaa. Barsiisaan keessanii inni guddaan tokkicha. Isin immoo hundumti keessan obboloota. Lafarratti nama akka abbaatti hin waammatinaa. Abbaan keessanoo tokko innis isa waaqarraati. Geggeessaa amantii ofiin hin jechisiisinaa. Geggeessaan keessan Kiristoosuma. Isin keessaa inni caalaan hojjetaa keessan haa ta'u. Namni ol of qabu gadi ni deebifama. Namni gad of deebisus oliin qabama. Jedhe Yesuusis. Barsiisota seeraa fi Fariisota of hin arginee nana. Mootummaa Waaqaa namoota duraa waan cuftanii fi isiniif wayyoo. Ofii keessanii ittiin galtan. Warra itti galuu yaalan immoo akka itti galanii fi karaa hin kennineef barsiisota seeraa fi Fariisota of hin arginee nana. Isin fucha eeggattanii bultoo haadha hiyyeessaa duraa fixxanii fakkeessuudhaaf immoo kadhata keessan waan dheeristanii fi isiniif wayyoo. Kanaafis yakki caalaan isinitti ni murama. Barsiisota seeraa fi Fariisota of hin arginee nana. Isiniif wayyoo. Nama tokko amantii warra Yihuudootaa fudhachiisuudhaaf galaanarra biyya keessas asiif achi ni adeemtu. Erga inni amantii kana fudhate immoo hamminni isaa harka lama isinitti naanna'ee qiliilee akka dhaqu ni gootu. Isini geggeessituu jaamota nana. Isiniif wayyoo. Namni mana qulqullummaatiin kakate kakaan isaa hin ga'u. Namni warqee mana qulqullummaatiin yoo kakate garuu kakaan isaa ni ga'a hin jettu. Isin gowwoota nana, jaamota nanaas. Warqicha moo manicha qulqullummaa isa warqicha qulqulleessutu caala? Isin immoo namni iddoo aarsaatiin yoo kakate kakaan isaa hin ga'u. Kennaa isa iddoo aarsaa irra jiruun yoo kakate garuu kakaan isaa hin ga'a hin jettu. Isin jaamota nana, kennaa sana moo iddoo aarsaa isa kennaa sana qulqulleessitu caalaa? Egaa namni iddoo aarsaatiin kakatu iddoo aarsaatiin waan iddoo aarsaa irra jiru hundumaanis kakachuu isaati. Namni mana qulqullummaatiin kakatus mana qulqullummaatiin Waaqayyo isa mana qulqullummaa keessa jiraatuunis kakachuu isaati. Namni bantii Waaqaatiin kakatus teessoo Waaqayyootiin Waaqayyo isa teessicharra taa'uunis kakachuu isaati. Barsiisota seeraa fi Fariisota of hin arginee nana. Isiniif wayyoo.
baala keefo inchilala ija dimbilalas kudan keessa tokko waaqayyo fi ni kennitu garu seera waaqayyo keessa isa caala barbaachisu kana akka firdii qajeela gara laafina amanamumma ni dhiiftu kudan keessa tokko baasu utuu hin dhiisin isa kanas immoo raawwachuun isiniif ta'a ture geggeessituu jaamota nana bookee ni calaltu gaalammoo ni liqimsitu barsiistota seeraa fi fariisota of hin argine nana isiniif wayyoo kubbayyaadhaa fi wacitii duuba duuba isaa ni qulleessitu garuu keessi isaanii sassataa fi of gadi dhiisuudhaan guutuu dha fariisicha jaamaa nana duubi isaa akka qullaa'utti mee dura kubbayyicha keessa isaa qulleessi barsiisota seeraa fi fariisota of hin argine nana isiniif wayyoo isin alaa gaarii akka awwaalota nooraa dibamaniiti isaanii karaa alaa ijatti mimmiidhagoo ni fakkaatu keessi isaanii garuu lafee warra du'anii fi waan xuraa'aa hundumaatiin guutuu dha isinis immoo akkasuma karaa alaa namoota biratti qajeelota fakkaattu keessi keessan garuu of arguu dhabinaa fi irra daddarbaadhaan guutuu dha jedhe Yesuus itti fufee barsiisota seeraa fi fariisota of hin argine nana isiniif wayyoo isin seenaa raajotaatii fi awwaala isaanii ni ijaartu seenaa awwaalota warra qajeelotaas ni miidheksitu kanaanis bara abboota keenyaa sana utuu jiraanne nuyi dhiiga raajotaa dhangalaasuu isaaniitti walii hin gallu turre ni jettu akkasitti immoo isin ilmaan warra raajota ajjeesanii akka taatan of irratti dhugaa baasiftu egaa isinis safara jallina abboota keessanii guuttadhaa isin bofoota ijoollee marrataanana qiliilee keessatti adabamuu jalaa attamitti baaturee kanaaf kunoo ani raajota namoota ogeeyyii barsiisotas isinittan erga isaan keessaa kaan ni ajjeeftu kaan ni fanniftu warra kaan immoo manneen sagadaa keessan keessatti ni reebdu mandaraa gara mandaraattis ni ari'attu kanaanis dhiigni warra qajeelotaa inni lafatti dhangala'e hundinuu isin irratti ni dhufa kunis immoo dhiiga Aabel nama qajeelaa sanaa jalqabee hamma dhiiga Zakkaariyaas ilma Baaraakiyaa isa isin iddoo aarsaa fi balbala mana qulqullummaa gidduutti ajjeeftanitti isa jiruudha ani dhuguman isinitti hima gumaan kun hundinuu dhalootaa kana irratti ni dhufa isaaniin jedhe Yesuus amma immoo yaa Yerusaalem yaa Yerusaalem ishee raajota ajjeeftu warra sitti ergamanis dhagaadhaan rukuttu indaaqqoon coocota ishee qoochoo ishee jalatti akkuma walitti qabattutti si'a meeqan ijoollee kee walitti qabuu barbaade atii fi ijoolleen kee garuu hin barbaanne ilaa manni keessan onee ni hafa ani isinittan hima ammaa jalqabee maqaa Waaqayyootiin kan dhufu galateeffamaadha hamma jettanitti ana hin argitan jedhe Maatewos boqonnaa 24 Yesuus mana qulqullummaa keessaa ba'ee utuu adeemaa jiruu bartoonni isaa ijaarsa mana qulqullummaa isatti argisiisuudhaaf dhufan inni garuu deebisee isaan kana hundumaa ni argitu miti dhugumaan isiniin jedhe iddoo kanatti dhagaan tokko illee walirratti hin hafu in diigama malee isaaniin jedhe akkuma Yesuus gaara ejersaa gubbaa taa'een bartoonni gara isaa dhufanii kophaatti nutti himi kun yoom ta'a milikkinni dhufa keetii kannuma barichaas maalii jedhan Yesuus immoo deebisee hoomtu nu akka isin wallaalchifnetti akeekkadhaa baay'een ani masiihidha jechaa maqaa kootiin ni dhufu namoota baay'ees ni wallaalchisu lolaa fi oduu lolaa dhaga'uuf jirtu akka hin naanitti ilaalladhaa kan akkasii kun ta'uun irra jira kun garuu ammallee dhuma isaa miti sabni saba irratti mootummaanis mootummaa irratti ni ka'a beelli socho'i lafaas iddoo adda addaatti in ta'a wanti kun hundinuu
garu jalqaba cinin suuti yemus rakkinatti dabarsani isinin kennu isinin ajjeesu anaaf jettani saba hunduma biratti kan jibbamtaniin taatu yero sanatti namoonni baay'een ni gufatu walii isaanis dabarsanii wal kennu walis ni jibbu raajonni sobduun baay'een ni ka'u namoota baay'ees ni wallaalchisu seera malee jiraachuun waan baay'atuuf jaalalli namootaa baay'ee qabbanaa'aa ni adeemu namni hamma dhumaatti jabaatee dhaabatu garuu ni fayya saba hundumaatti akka dhugaa ba'uuf wangeelli mootummaa kun guutummaa biyya lafaatti ni lallabama kana booddees dhumni ni dhufa jedhe Yesuus itti fufee egaa inni jibbisiisaan iddoo qulqullaa'aa xiroyessu sun inni Daani'eel raajichi waa'ee isaa dubbate iddoo qulqullaa'aa dhaabatee arguuf jirtu namni kana dubbisu haa hubatu yommus warri Yihudaa jiran gara gaarotaatti haa baqatan namni bantii mana isaa irra jiru waan manicha keessa jiru fudhachuudhaaf gadi hin bu'in lafa qotisaa inni jirus wayyaa isaa fudhachuudhaaf hin galin garuu dubartoota ulfaa fi warra hoosisanii fi guyyoonni sun attam sodaachisoodhaa baqachuun keessan yeroo gannaatti yookiis guyyaa sanbataatti akka hin taaneef kadhadhaa yommus rakkinni guddaan ta'uuf jira rakkinni akkasiis jalqaba biyya lafaati jalqabe hamma ammaatti hin taane deebi'ees hin ta'u guyyoonni sun utuu gabaabbachuu dhaabaatanii namni tokko iyyuu hin fayyu ture amma garuu warra fo'amanii fi jedhanii guyyoonni sun gabaabbachuuf jiru egaa yeroo sanatti namni ilaa masiihiin as jira yookiis achi jira yoo isiniin jedhe hin amaninaa masihoonni sobaatii fi raajonni sobaa ka'anii yoo danda'ame warra waaqayyoo fo'amaniyyuu akka wallaalchisanii fi milikkita gurguddaa fi dinqii baay'ee ni argisiisu kunoo ani duraan dursee isinitti himeera kanaafis kunoo lafa onaa keessa jira yoo isiniin jedhan gadin bayinaa kunoo mana keessa gola jira yoo isiniin jedhanis hin amaninaa akka bakakkaanii ba'aa biiftuutii ba'u hamma lixa biiftuutti ibsu dhufni ilma namaas akkasuma hin ta'a raqni iddoo jirutti goggocoroonni wal ga'u jedhe Yesuus itti dabalee rakkina guyyoota sanaa booddee achumaan biiftuunni dokkanoofti jiinis ifashee hin laattu urjoonni waaqarraa hin arca'u humnoonni bantii waaqaas hin raafamu yommus milikkinni ilma namaa waaqa keessatti ni mul'ata yeroo sanatti sabni biyya lafaa hundinuu boo'uuf jiru ilmi namaa immoo duumessoota waaqarra humnaa fi ulfina guddaadhaan dhufuu isaa arguuf jiru inni ergamoota isaa waaqarra sagalee malakataa guddaa wajjin in erga isaan immoo warra waaqayyoo fo'aman qixxa arfanii andaara bantii waaqaa gartokko hamma gara isa kaaniittis walitti ni qabu jedhe Yesuus ammoo muka harbuu fakkeenya godhadhaatii irraa baraa dameen isaa qoqquuqee baala yommuu biqilchu bonni akka dhiyaate ni hubattu akkasuma isinis immoo kana hundumaa yommuu argitanii akka inni balbalatti dhiyaate beekaa dhuguman isinitti hima wanti kun hundinuu hamma raawwatamutti dhaloonni si'anaa kun hin darbu waaqni fi lafti darbuuf jiru dubbiin koo garuu gonkumaa hin darbu jedhe Yesuus itti dabalee guyyicha sanaa fi yericha sana garuu abbaa koo duwwaatu beeka malee ergamoonni waaqarraa ilmis namni tokkollees kana hin beekan bara Nohiitti akkuma ture bara dhufa ilma namaattis akkasuma hin ta'a bara sana bishaan badiisaa dura hamma gaafa Nohi markabatti galetti namoonni nyaachaa dhugaa fuudhaa heerumaas turan isaanii hamma gaafa bishaanii badiisaa dhufee hunduma isaanii haree sokketti utuu hin beekin akka turan bara dhufa ilma namaattis akkasuma hin ta'a gaafas namoonni lama lafa qotisaatti in argamu inni tokko in fudhatama inni kaan immoo in dhiifama dubartoonni lama dhagaa daakuutti in daaku isheen tokko in fudhatamti
isheen kaanimmo hin dhiifamti. Kanaafis gooftaan keessan yoom akka dhufu hin beektan dammaqaa. Abbaan manaa halkan keessaa yeroo hattuunii itti dhuftu utuu beeke hin dammaqa. Mana isaas hin qochisiisu ture. Kanas immoo yaadadhaa. Kanaaf isinis immoo qophaa'oo ta'aa. Ilmi namaa yeroo isin quba hin qabaatinitti hin dhufa jedhe. Yesuus itti fufee, egaa hojjetaan amanamaanii fi ogeessi gooftaan isaa naa'ota isaa warra kaanii fi yeroodhaanii nyaata isaanii akka isaaniif kennuuf mana isaa irra kaa'ate isa kamiree? Egaa hojjetaan kun gooftaan isaa dhufe akkasuma utuu hojjetu kan isa argu gammachuu qaba. Dhuguman isinitti hima, gooftaan isaa qabeenya isaa hundumaa irratti ajajjuu isa godhachuuf jira. Garuu hojjetaan hamaan sun yaada isaa keessatti gooftaan koo hin tura in jedha ta'a. Hojjetoota akka isaatii reebuu, ofii isaatii immoo nyaachuu warra machooftuu wajjinis dhuguu in jalqaba ta'a. Yommus gooftaan isaa guyyaa inni hin eegnetti, yeroo inni hin beekinittis in dhufa. Mataa hojjetaa sanaas in tarsaasa. Guyyaa isa dhumaattis ga'aa warra of hin argine in hiraaf. Achitti namoonni in boo'u, ilkaanis in qaru jedhe. Maatewos boqonnaa 25. Yesuus yommus mootummaan Waaqaa dhufuu kurnanii warra ibsaa isaanii fudhatanii dhiirsa misirroo simachuudhaaf ba'an fakkaata. Dhufuta sana keessaa shan gowwoota turan, shan immoo afchaalota turan. Warri gowwoonni ibsaa isaanii fudhatan malee cuunfaa ejersaa isa ibsaatti naqan hin fudhanne. Warri afchaalonni ibsaa isaanii wajjin cuunfaa ejersaa qodaatti fudhatan. Dhiirsi misirroo galuu turraan hundumti isaanii muganii rafan. Halkan walakkaa immoo sagalee guddisee, dhiirsi misirroo kunooti, isa simuudhaaf ba'aa jedhutu dhaga'ame. Yommus dubartoonni sun hundinuu ka'anii ibsaa isaanii tottolfatan. Warri gowwoon warra afchaalotaan, ibsaan keenya dhaamuuf jedha, cuunfaa ejersaa keessan irraa waanuuf kennaa ittiin jedhan. Warri afchaalonni garuu deebisanii, warra gorgoran biraa dhaqaatii bitadhaa malee innoonuufis isiniifis hin ga'u jedhaniin. Yeroo isaan bitachuu dhaqanittis dhiirsi misirroo hin dhufe. Warri qophaa'anii isaa wajjin mana cidhaatti ol galan, balballis ni cufame. Dhufuta sana keessaa warri hafan immoo booddee dhufanii, yaa gooftaa, yaa gooftaa nuuf bani jedhaniin. Inni immoo deebisee, dhugumani isiniin jedha, ani isin hin beeku jedheen. Egaa guyyicha yerichas hin beektaniitii dammaqaa jedhe. Yesuus itti dabalee, dubbiin kun akka nama biyya fagoo dhaquudhaaf ka'eeti. Inni hojjetoota isaa waamee horii callaa qaba ture itti kennate. Akkuma akka humna isaaniitti isa tokkotti meetii 5,000, isa kaanitti meetii 2,000, isa kaanittis meetii 1,000 kennee biyya fagoo adeeme. Namichi inni meetii 5,000 fudhate si'uma sana dhaqee ittiin bitee gurguree meetii 5,000 buufate. Inni meetii 2,000 fudhate immoo meetii 2,000 buufate. Namichi inni meetii 1,000 fudhate garuu dhaqee boolla qotee meetii gooftaa isaa awwaale. Gooftaan hojjettoota sanaa yeroo dheeraa booddee deebi'ee dhufee horii isaa isaanirraa lakka'ate. Namichi inni meetii 5,000 fudhate kan biraa meetii 5,000 fidee dhufee, yaa gooftaa, meetii 5,000 natti kennitee turte. Ilaa, ani immoo meetii 5,000 buufadheera jedhe. Gooftaan isaa immoo, ba'eessa goote, hojjetaa gaariidhaa fi amanamaa nana. Ati waan xinnoo irratti amanamte, ani immoo waan guddaarra sin dhaaba. Gammachuu gooftaan kee itti jiraatutti gali jedheen.
namichi inni meetii 2000 fudhate immoo dhufee, "Yaa gooftaa, meetii 2000 anatti kennitee turte. Ilaa, ani immoo meetii 2000 buufadheera," jedhe. Gooftaan isaa immoo, "Ba'eessa goote, hojjetaa gaariidhaa fi amanamaa nana. Ati waan xinnoo irratti amanamte, ani immoo waan guddaa irra sin dhaaba. Gammachuu gooftaan kee itti jiraatutti gali," jedheen. Namichi inni meetii 1000 fudhates immoo dhufee, "Yaa gooftaa, ati nama gara jabeessa iddoo itti hin facaasinii galfattu, iddoo itti hin bittimsinii walitti qabattu ta'uu kee ani beeka. Kanaafani si sodaadhee dhaqee meetii kee awwaale. Horiin kee kunooti," jedhe. Gooftaan isaa garuu deebisee, "Ati hojjetaa hamaadhaa fi dhiba'aa nana. Iddoo ittiin facaasinii akkan galfadhu, iddoo ittiin bittimsinii akkan walitti qabadhu beekteetta miti. Ati meetii koo warra dhalatti fuudhan bira anaaf kaa'uutu sirra ture. Ani immoo deebii kootti kan koo dhala isaa wajjin nan fudhadhan ture. Egaa meeticha 1000 sana harkaa fuudhaati. Isa meetii 10,000 qabuuf kennaa. Nama amanamee waa qabaatu hundumaa fi hamma isa irraa hafutti itti dabalamee ni kennamaaf. Kana kan hin qabne garuu innumti inni qabuyyuu isa duraa ni fudhatama. Hojjetaa isa waa'ee hin baafne kana dukkana isa alaatti darbadhaa. Achitti namoonni ni boo'u, ilkaanis ni qaru," jedhe. Isaaniin jedhe, "Yesuus ammoo, Ilmi Namaa ulfina isaatiin, ergamoonni Waaqayyoos hundinuu isaa wajjin ni dhufu. Yommus inni teessoo ulfina isaatii irra in ta'a. Yommus namoonni biyya lafaa hundinuu fuula isaa duratti walitti ni qabamu. Tikseenii hoolota re'ootatti akka gargar fo'u, innis namoota sana gargar ni fo'a. Warra hoolotatti fakkeeffaman gara mirga isaa, warra re'ootatti fakkeeffamanis gara bitaa isaa ni dhaaba. Ergasii mootichi warra mirga isaa jiraniin, isin yaa warra abbaa kootiin eebbifamtanii, kottaa mootummaa isa uumama biyya lafaatii jalqabee isiniif qophaa'etti galaa. Beela'een ture nyaata anaafi kennitaniittu, dheebodheen ture dheebuu na baaftaniittu, orman ture akka nama keessanitti na simattaniittu, qullaa koo ta'een ture daara na baaftaniittu, dhukkubsadheen ture na gaafattaniittu, hidhameen ture gara koo dhuftaniittu," jedhe. Ergasii warri qajeelonni deebisanii, "Gooftaa, yoom beela'uu kee arginee nyaata siif kennin, yookiis yoom dheebochuu kee arginee dheebuu si baafne, yoom orma ta'uu kee arginee akka nama keenyaatti si simne, yookiis yoom qullaa ta'uu kee arginee daara si baafne, yoom dhukkubsachuu kee yookiis hidhamuu kee arginee gara kee dhufne?" jedhaniin. Mootichi immoo deebisee, "Ani dhuguman isinitti hima, obboloota koo warra hundumaa irra gadi deebi'an kana keessaa isa tokkoo fi hammi isin gootan anaaf gootan," isaaniin jedhe. Ergasii mootichi namoota bitasaa jiraniin, "Isin abaaramoo nana, na biraa deemaa gara ibiddaa bara baraa isa seexanaa fi ergamoota seexanaatii fi qophaa'ee dhaqaa. Ani beela'een ture isin nyaata anaaf hin kennin, dheebodheen ture isin dheebuu ana hin baafne, orman ture isin akka nama keessaniitti ana hin simu, qullaa koo ta'een ture isinis daara ana hin baafne, dhukkubsadheen ture hidhameen tures isinis ana hin dubbifne," in jedha. Isaanis deebisanii, "Gooftaa, yoom beela'uu kee, dheebochuu kee, orma ta'uu kee, qullaa ta'uu kee, dhukkubsachuu kee yookiis hidhamuu kee argine siif hojjechuu dhiifne?" jedhanii in gaafatu. Yommus mootichi deebisee, "Ani dhuguman isinitti hima, warra hundumaa irra gadi deebi'an kana keessaa isa tokkoof kan hin godhin anaafis hin goone," isaaniin jedhe. Isaan gara adaba bara baraa, warri qajeelonni garuu gara jireenya bara baraa hin dhaqu, jedhe.
Maatewos boqonnaa 26. Yesus dubbii kana hundumaa erga raawwate bartoota isaatiin, guyyaa lama booddee ayyaanni faasikaa akka dhufu isin ni beektu. Ilmi namaa immoo fannifamuudhaaf dabarfamee kennamuuf jira, jedhe. Ergasii luboonni warri angafoonni fi maanguddoonni sabaa mana guddicha isa kan Qayyaaffaa angafa lubootaatti walitti qabaman. Achittis walii wajjin karaa ittiin Yesuusiin haxxummaadhaan qabsiisanii ajjeesan ni mari'atu turan. Garuu namoota gidduutti raafamni akka hin kaaneef kana gochuun yeroo ayyaanaatti hin ta'u, jedhu turan. Yesuus Bitaaniyaatti mana Simoon isa lamxaa'ee ture sana keessa jiraayyuu, dubartiin tokko urgooftuu dibataa gati jabeessaa shurrubbeetti qabattee gara isaa dhufte. Isheenis utuu Yesuus maaddiitti taa'ee jiruu urgooftuu sana mataa isaa irratti naqxe. Bartoonni garuu yommuu kana argan hin jaallanne. Kun maaliif lafatti badee? Urgooftuu kun horii baay'eetti gurgurame warra hiyyeessotaaf kennamuu hin danda'a ture, jedhan. Yesuus garuu kana caqasee, dubartittii kana maaliif rakkiftu? Isheen waan gaarii anaaf goote warra hiyyeessota yeroo hundumaa of biratti argattu. Ana garuu yeroo hundumaa of biratti hin argattan. Isheen urgooftuu kana dhagna koo irratti naquudhaan awwaalaa fi na qopheessuudhaaf kana goote. Ani dhuguman isiniin jedha, guutummaa biyya lafaatti iddoodhuma wangeelli itti lallabametti wanti isheen goote immoo seenaa isheetii fi ni dubbatama. Isaaniin jedhe, yommus warra 12 keessaa tokko Yihudaa nama biyya Keeriyoot inni jedhamu gara luboota warra angafootaa dhaqee, isa dabarse yoon isinitti kenne maal anaaf laattu? Ittiin jedhe. Isaan immoo meetii 30 muraniif. Yihudaan yeroo sanaa jalqabee dabarsee isa kennuudhaaf fuchan barbaada ture. Jalqaba ayyaana maxinoottis bartoonni gara Yesuus dhufanii, hoolaa faasikaa akka nyaattuuf eessatti akka qopheessinu barbaaddaa? jedhaniin. Inni immoo deebisee, mandarichatti lixaa gara nama akkasii tokko dhaqaati. Namichaan, yeroon koo jala ga'eera, kanaaf ani bartoota koo wajjin faasikaa mana keettan ayyaanessa, siin jedha barsiisaan, jedhaan. Isaaniin jedhe, yommus bartoonni akkuma Yesuus isaan abboome godhan, irbaata faasikaas hin qopheessan. Yommuu galgalaa immoo bartoota isaa 12 wajjin maaddiitti taa'e. Utuu isaan nyaachaa jiranii Yesuus, dhuguman isiniin jedha, isin keessaa tokko dabarsee na kennuuf jira, jedhe. Kanarratti isaan baay'ee gaddanii tokko tokkoon, ana miti kaa gooftaa, anaa re, ittiin jechuu jalqaban. Inni immoo deebisee, inni anaa wajjin harka kaa'ee qodaa ittootti cuuphate dabarsee na kennuuf jira. Ilmi namaallee akkuma waa'ee isaa fi caafametti du'uuf hin naqa. Garuu namicha ilmi namaa harka isaatiin dabarfamee kennamu sanaaf wayyoo! Namichi sun utuu hin dhalanne ta'e in wayyaaf ture, jedhe. Yihudaan inni dabarsee isa kennuuf jedhes deebisee, ana miti ka, barsiisaa anaa re, jedheen. Inni immoo, atumtuu jette ka, ittiin jedhe. Utuu nyaachaa jiranii Yesuus buddeena fuudhee eebbisee cabsees bartoota isaatiif kennee, fudhadhaa nyaadhaa, kun dhagna kooti, jedhe. Xoofoos fudhatee Waaqayyoof galata galchee isaaniifis kennee, hundumti keessan kanatti dhugaa, kun dhiiga kooti. Dhiigni kun kakuu dhaabate sana cimsuudhaaf dhiifamuu cubbuu namoota baay'eetii fi dhangala'a. Ammaa jalqabee hamma guyyaa gaafaa ani mootummaa abbaa koo keessatti isa haaraa isinii wajjinii dhuguutti deebi'ee daadhii wayinii kanatti akkan hin dhugne isinittan hima, jedhe. Faarfannaa galataa eega faarfatanii immoo gara gaara Ejersaatti ol ba'an. Ergasii Yesuus, isin hundumti keessan edana anamamtanii na buusuuf jirtu. Ani tiksee rukutee lafaan nan dha'a, hoolonni karra sanaas ni bittinfamu, jedhamee caafameera. Ergan du'aa kaafamee booddee garuu isin dura Galiilaa nan dhaqa, isaaniin jedhe. Phexros immoo deebisee, isaan hundinuu
simamaniyo sibusaniyo hangon kuma simbusu jeden yesus yemus dokuman sinjan halkanu makana indaqonu tuniyen ate siyasadi naganta itin jede etros garu siwajindu yonarra barbadamelle kanmatuma singan jeden bartoni hundinus akkasuma jedan yesus yemus bartota sawajin gara iddo daaba gete samane jedamu tokkodak bartota saatin immo hammani acceke karadutti asta jede petrosif ilman zebdeus laman furate dake gaddu fi yaadan ipachutti kai yemus lubunko hammadu atti baye gaddite isin astura ana wajjinis dammaqa isanin jede innos irrahiqe adda saatin gombifame ya abbako indendama yote tofon ipinakun anarra hadar karu akkajalalakomiti akkajalalake hatau male jede kadate kanabodde gara bartota sanadufe rafani isanarge petrosin immo eka isin saat tokkitti fille ana wajjindammaqo hindandenye qoramatti akken gallef dammaqa kadadda hafurille immada fon garu daddaba jede si alamma fas achi hiqe kadate ya abbako tofon ipinakun utonin ukin anarra darbuni hindanda amuyote jalalliki harawatam jede debie dufes utu isan rafani argi ijisani itulfate turi ammas isan ise achi hiqe siyasa daffa kadatu masadura kadate ergasi gara bartota dufe amma yuraftani boqochutti jirtu kuno yerichi jalaga era elminamamo harka cubbamotatte kennamo isati kaa itti adema kuno inni dabarse nakennu durdiyate isanin jede utume yesus kana dubbacha jiru kuno yihudan warra kudalaman ke sa tokko gara sani dufe isa wajjinis tuti sonan baayen lubota warra angafota manguddota jarabira ergamani billadaf bokku qabatani dufan inni dabarse yesusin kennuf turesun milikitaf inni ani dungaddu isa qabadda jaran jede ture yihudan akkum yesus bira dufen attam barsisa ko jede isa dungate yesus immo namichako mali fas dufte jeden yomus jarri tademani hiitatani yesusin qaban kuno warra yesusin wajjin turan keessaa tokko billaa saa butgodhe luqifate garbicha angafa lubootaa rukute gurra saa irraa kute yeroo sanatti yesus immoo billaa kee manne isaatti deebisi warri billaa luqifatan hundinuu billaadhaan in badu ani abbaa kootti dhageessifachuu hin danda'u sitti fakkaataare innoo ammuma ergamoota duula 12 irra caalaniyyuu anaaf in erga ture silaammoo akkas ta'uun akka isarra jiru kan dubbatanii caaffanni qulqullaa'oon attamitti raawwatamure jedheen yeroodhuma sanatti yesus tuuta sanaan immoo akka warra saamtuu qabuudhaa fi ba'aniitti ana qabuudhaa fi billaadhaa fi bokkuudhaan yaatanii guyyaa dhufaa darbaa mana qulqullummaa keessa taa'ee barsiisaan ture isin immoo ana hin qabne amma garuu caaffanni raajotaa akka raawwatamanii fi kun hundinuu ta'e jedhe yommus bartoonni hundinuu isa dhiisaniin baqatan ergasii warri yesuusiin qaban sun iddoo barsiisonni seeraa fi maanguddoonni itti walitti qabamanitti gara qayyaafaa angafa lubootaatti isa geessan phexros garuu hamma oobdii mana angafa lubootaatti irraa fagaatee yesuus duukaa adeeme achi keessa lixees dhimma isaa ilaaluudhaaf warra eegdotaa wajjin taa'e luboonni warri angafoonni guutummaa yaa'ii warra yihudootaas akka ittiin yesuusiin ajjeesaniif amansiisa sobaa isa irratti hin barbaadu turan namoonni sobaan dhugaa ba'an baay'een yoo jiraatan iyyuu amansiisa quubsu hin arganne gara booddeetti garuu namoonni lama dhufanii namichi kun an mana qulqullummaa waaqayyoo jigsee
guyyaa sadiitti ijaaruu nan danda'a jedhan. Kanarratti angafni lubootaa ka'ee, waan jarri kun sirratti dhugaa ba'an kanaaf deebii tokko illee hin qabduure jedhe. Yesuus garuu calluma jedhe. Angafni lubootaa immoo, adaraa waaqiyyo isa jiraataa, ati masicha ilma waaqiyyo yoo taate nutti himi jedheen. Yesuus immoo deebisee, atumtuu jette kaa, garuu ilmi namaa ammumaa jalqabee mirga isa aangoo qabeessa taa'ee duumessoota waaqaarra utuu dhufuu arguuf akka jirtan ani isinittan hima jedheen. Yommus angafni lubootaa aaree uffata isaa tarsaasee, inni waaqayyoon arrabseera, amma immoo dhuga baatuu maalii nu barbaachisa ree? Kunoo waaqayyoon arrabsuusaa isiniyyuu amma dhageessaniittu maal isinitti fakkaata jedhe. Isaan immoo, ajjiifamuun isaaf ta'a jedhanii deebisan. Yommus fuula isaatti tufanii isa abootan. Warri kaanis kakkabalanii, ati Kiristoos eenyu si rukute? Raajii keetiin nutti jedhaniin. Yommus Phexros ala oobdii keessan taa'a ture, xomboreen tokko gara isaa dhuftee, ati Yesus namicha Galiilaa sanaa wajjin turte jette. Inni garuu hunduma isaanii duratti ganee, waan ati jettu kanaan hin beeku jedhe. Gara karra dallichaatti gadi baanaan xomboreen isheen tokko isa argitee warra achi dhaabbataniin, namichi kun Yesus nama Naazireet sanaa wajjin ture jette. Inni garuu ammas ganee, nama kanaan hin beeku jedhee kakate. Yeroo xinnoo booddees warri achi dhaabatan ol dhufanii Phexrosiin, ati dhuguma isaan keessaa tokko, akki haasaa keetii iyyuu si lafa jedhan. Yommus inni immoo, namicha kanaan hin beeku jedhee of abaaruu kakachuuttis ka'e. Achumaanis indaaqqoon dhiyyite. Phexros yommus jecha Yesuus isa inni, indaaqqoon utuu hin ati si'a sadii naganta ittiin jedhee ture yaadate. Kanaaf inni gadi ba'ee mararamee boo'e. Maatewos boqonnaa 27. Yommuu lafti bari'es luboonni warri angafoonni fi maanguddoonni sabaa hundinuu Yesuusiin ajjeesuudhaaf mari'atan. Isaan isa hidhanii geessanii Phiilaaxoos bulchaa biyyaatti dabarsanii kennan. Yihuudaan inni dabarsee isa kenne Yesuusitti akka faradame yommuu hubate, gaabbee meetii 30 deebisee luboota warra angafootaa fi maanguddootatti fidee, ani dhiiga nama yakka hin qabnee dhangala'uutti dabarsee kennuu kootiin yakkeera isaaniin jedhe. Isaan garuu, nuun maaltu dhiberee? Atumtuu faladhu malee jedhan. Yihuudaan kana irratti meeticha mana qulqullummaa keessatti darbatee gatee achi adeemee dhaqees of rarraase. Luboonni warri angafoonni garuu meeticha fuudhanii, meetiin kun horii dhiiga namaa dhangalaase waan ta'eef horii mana qulqullummaatti dabalamuun seera miti jedhan. Ergasii mari'atanii iddoo awwaalaa warra ormaaf akka ta'utti lafa namicha suphee dhawuu tokko ittiin bitan. Kanaaf lafti sun hamma har'aatti lafa dhiigaa jedhamee waamama. Inni Ermiyaas raajichi dubbate kanaan raawwatame. Isaan meetii 30 gatii isa namoota Israa'eliin shallagame sanaa fuudhanii, akkuma gooftichi na abboometti gatii lafa namicha suphee dhawuu kennan jedhee ture. Yesuus yeroo bulchaa biyyaa dura dhaabbatetti bulchaan biyyaa, si'i mootiin Yihudootaa jedhee isa gaafate. Yesuus immoo deebisee, situ akkas jedha jedheen. Isa luboonni warri angafoonni fi maanguddoonni isa hadheessan irratti immoo deebii hin laanne. Yommus Phiilaaxoos, waan isaan kun sirratti dhugaa ba'an kana hundumaa hin dhageessuure ittiin jedhe. Yesuus garuu dubbii tokkoof iyyuu deebii isaaf hin laanne. Bulchaan biyyaas kanatti guddaa dinqifate. Bulchaan biyyaa ayyaana Faasikaatti warra hidhaman keessaa namuma isaan gadi nuuf dhiisi jedhan tokko namootaaf gadhiisuu amala godhatee ture. Yeroo sanatti Baraabbaa kan jedhamu namni dira'ina isaatiin beekame tokko hidhamee ture. Yommuu jarri walitti qabamanis Phiilaaxoos,
enyun akan isinif gadi isu barbadu barbamo yokis Yesus Isa Kristos jadam isanin jadi inni hinafar abdabarsani akka isa kennan bekature kanum rattiyu utu pilatos barchuma firdi rata'u hati mana pilatos namicha qajeela sana wahin godin ano edahal kan abdutu waisatif baye dipachanture jette itdamt luboni warri angafonni fi manguddoni garu barabba gadinu fisi yesusin mo balle sijedani pilatosin akka kadatanif namota tolejechisisan bulchan biyammo salaman kessa enyuna kan gadisinif isu barbad jede isangafat isan immo jedan Pilatos ega Yesus Isa Kristos jedam immo mal godure jede isangafat yammus hundum tisani abandibam jedan innimmo malif malballes jede isangaru ittuma calchisani abandibam jedani iyen Pilatos immo alat tua cakasu male, koma akawa ihin bahne yemu argi, bisham furate, namu tadurat har kasari kate, ani iga nama kanarat, yak kain ab, isin bek kata, jede, kanarat ti namu ni hundenu, igni sanura, jolle kenyeras habar kuadam, jeda ni de bisanif, Pilatos ergasi, barabba gadisanif dise, Yesus ini more cise. Akka fanni famuuf dabarsee kenne. Yammus loltoonni bulchaa biyyaa Yesuusiin gara mana mootummaatti geessanii kutata loltuu sana keessaa warra hafan isatti dachaasan. Isaan wayyaarraa baasanii uffata bildiimaa itti uffisan. Gonfoo qoraattii hojjetanii mataa isaarra kaa'anii ulees harka isaa mirgaatiin qabachiisan. Isa durattis jilbeenfatanii jedani itti gaisan isatti tufani ulicha fuudani itti matasa rurrukutan erga itti gaisani boddemmo uffata sanarra basani wayyasa debisani ittu fisan kana boddes fannisudaf isagesan utu gadi baanis nama biyya Qareena Simoon isa jedhamu tokko argatanii fannoo Yesus akka baatuuf isa giddisiisan. Isaan iddoo Golgootaa jedhamu dhufan. Golgootaa jechuun iddoo lafee mataa jechuudha. Loltoonni achitti daadhii wayinii hadhooftuudhaan makame hadhuguuf kennaniif inni garuu afaaniin qabee dhuguu jibbe. Erga isa fannisanii booddee muka buufatanii uffata isaa hirmaatan. Kana booddee Santa ani achitti isa eegan caaffanni yakka inni ittiin hadheeffame mul'isus inni kun Yesus mootii Yihudootaati kan jedhu mataa isaa irraan kaa'amee ture. Yommus saamtonni lama isaa wajjin inni tokko mirga isaatti inni kaan immoo bitaa isaatti fannifaman. Warri achiin darbanis mataa isaanii raasanii ati isaa mana qulqullummaa jigsitee guyyaa sadiitti ijaartu ilma waaqayyoo yoo taate mee of oolchi fannoo irraas gadi bu'i jedhanii in arrabsu turan. Luboonni warri angafoonnis immoo barsiisota seeraa fi maanguddootaa wajjin akkasuma isatti ga'isanii inni namoota biraa oolcheera, ofii isaa immoo oolchuu hin danda'u, inni mootii Israa'el erga ta'e mee amma fannoo irraa gadi haa bu'u nus isatti namanna. Inni waaqayyoon amanateera, waaqayyo immoo yoo isatti gammade isa haa oolchu. Nunumtuu ani ilma waaqayyooti jedheera jedhan. Warri saamtonni isaa wajjin fannifaman iyyuu akkasuma isa hin arrabsu turan. Guyyaa sa'aatii 6 hamma sa'aatii 9 dukkanni lafa hundumaarra ture. Gara sa'aatii 9 Yesus sagalee guddaadhaan Eelii, Eelii, lamaa sabaqtaanii jedhee waammate. Kunis
Waqayyoko malif na ifti jechuti ni kama war achi dabbatan ke sakan kana dagaani namni kun Eliasin wammata jedan achu manimmo tokkosan ke safige wana kacuma bukke hadda isadadi waini dangaggaan guta mefude uleti kae akka inni dugu kenne warri kangaru tur Eliasi saolchu daf yo dufi leeni lalla jedan Yesus ammo sagale guddaran iye hafura sakenne kuno golgam mana qulqullumma oli hamma gaditti iddola matti tarsai laftin socho fattawan dadayyan awalonni simmo banamani warri qulqullonni durduan nkafaman isanis awalota ke sabani du'a ka'u Yesus bodde Yerusalem mandar qulqullaati litani namota baayyet mulatan angafni ibbafi namonni isawajjin Yesusin egaturan socho alafa wan yerosanatti tae hundumas yammu argan gudda sodatani namni kun duguma ilma waqayyo ture jedan dubartonni baayyen galilada isadu kabuani isaf kanojetan halalada abbatani inilalu turan Maryam isheen Magdala, Maryam haati Yaqoobii fi Yoosef, haati ilmaan Zabdiyoosis isaan keessaa turan. Yommuu galgalaa'e sooressi mandara Armaatiyaa Yoosef jedhamu tokko dhufe. Namichi kun ofuma isaatii bartuu Yesus ta'eera. Inni Pilaaxoos bira dhaqe reeffa Yesus kadhate. Kanarratti Pilaaxoos akka kennamuuf hin abboome. Yommus Yoosef reefficha fuudhee wayyaa kurri quncee talbarraa dhaameen kafane awwaala isa reefuu ofii isaatiif garaa dhagaa keessatti tolfate keessa kaa'e. Dhagaa guddaas gara balbala awwaalichaatti galagalchee adeeme. Maariyaam isheen Magdalaa, Maariyaam isheen kaanis fuullee awwaalichaan taa'u turan. Guyyaan qophaa'ummaa darbee boromtaasaa luboonni warri angafoonni fi fariisonni Pilaaxoos duratti walitti qabamanii Gooftaa inni wallaalchifataan sun utuu jiru guyyaa sadii booddee nan kaafama akka inni jedhe yaadanneera. Kanaafis awwaalichi amma guyyaa sadiitti akka eegamu abboon kuyyoo ta'uudha baate garuu bartoonni isaa dhufanii isa hatanii namootaan immoo inni du'aa ka'eeraa hin jedhu. Wallaalchi sun inni gara dhumaa kun immoo isa duraarra caalaa kan hammaateen ta'a. Jedhaniin Pilaaxoos yommus warra eegan fudhadhaa dhaqaatii akka beektanitti eegsifadhaa isaaniin jedhe akkasitti isaan eegdota sanaa wajjin dhaqanii dhagichatti mallattoo godhanii awwaalicha eegsisan. Maatewos boqonnaa 28 sanbanni erga darbee jalqaba torbaniitti barii gaafa sanbata guddaa Maariyaam isheen Magdalaa fi Maariyaam isheen kaan awwaalicha ilaaluu dhaqan. Kunoo ergamaan gooftichaa waaqa irraa gadi bu'ee dhufee dhagicha balbala awwaalichaa irraa garagalchee waan irra taa'eef sochii lafaa guddaan isaa ta'e. Bifni isaa akka bakakkaa uffanni isaa akka cabbii adii ture. Warri eegdonni awwaalichaa isa sodaachuu irraa kan ka'e rom'anii akka waan du'anii ta'an. Ergamaan sun garuu warra dubartootaan isin Yesuusiin isa fannifamee ture akka barbaaddan anuu beeka. Hin sodaatinaa inni as hin jiru akkuma jedhe ka'eera kottaa iddoo reeffi isaa kaa'amee ture iyyuu ilaalaa ammas dafaa dhaqaa bartoota isaatti inni du'aa ka'eera kunoos inni isin dura Galiilaa hin dhaqa achittis isa hin argitu jedhaatii himaa kunoo ani isinitti himeera jedhe yommus isaan sodaaf gammachuu guddaadhaan awwaalicha keessaa ba'anii bartoota isaatti himuudhaaf hin fiigan kunoo Yesus isaanitti dhufee nagaa isaan gaafate isaan immoo itti dhiyaatanii miilla isaa qabatanii sagadaniif yommus Yesus hin sodaatinaa dhaqaa Galiilaatti akka gadi bu'anii fi obboloota kootti himaa isaanis achitti na arguuf jiru isaaniin jedhe warri dubartootaa utuu karaa adeemaa jiranii
kuno warra awwalicha eegaa turan keessaa kaan gara mandaraa dhaqanii waan ta'e hundumaa luboota warra angafootaatti himan. Luboonni warri angafoonnis maanguddootaa wajjin wal ga'anii erga mari'atanii booddee horii ga'u warra loltuu sanaaf kennanii. Waa'ee isaa immoo bartoonni isaa halkan dhufanii utuu nu hiramnu reeffa isaa hatanii sokkan jedhaatii namootatti hima. Dubbiin kun gurra bulchaa biyyaa bira yoo ba'e immoo nu hin qabbaneessina. Isin rakkinatti akka hin galles hin goona jedhaniin. Kanaaf warri eegdonni horicha fudhatanii akka isaanitti himame hin godhan. Egaa dubbiin kun hammarraatti iyyuu Yihudoota gidduutti akkasitti odeeffama. Bartoonni kudha tokkoon immoo Galiilaa keessaa gara gaara itti Yesuus wal argina isaaniin jedhee hin naqan. Yeroo isa argan hin sagadaniif, kaan garuu hin maman. Yesuus immoo gara isaanitti dhiyaatee, gooftummaan hundinuu waaqarratti lafarrattis anaaf kennameera. Egaa dhaqaa maqaa abbaattii fi ilmaatti, kana fura qulqullottis isaan cuuphuudhaan saba hundumaa bartoota koo godhaa. Waan ani isin abboome hundumaa eeguu isaan barsiisaa. Kunoo ani immoo hamma dhuma baraatti guyyaa hundumaa isinii wajjinan jira. Isaaniin jedhe.